Dr. Darajeen dhiyeessu keessatti wanti hanqina qabu jiraachuu hin mala, wanti dogoggora ta'es jiraachuu hin mala. Sana marannee ilaafilameedhaan akkaataa aadaa keenyaatiin, akkaataa duudhaa keenyaatiin kan karaarraa maqe karaatti deeffannaa, kan dogoggore sirreeffannaa, isa sirrii ta'e immoo caalatti cimsannee jabeeffanneetu deemna jechuudha. Kanaaf miirri waltajjii keenyatti mari'annu nuyi maatii tokko kaayyoo tokkoof qabsaa turre waliin ifaajne waliin wareegama kaffalleen immoo har'as geenyeerra. Eegas geenye immoo ifa caalmaatti akkamittiin tarkaanfii keenya jabeessinee deemna kan jedhu irratti mari'achuudhaaf. Anis waltajjii kana irratti kan hin argame akka paartii siyaasaatti miti. Akkuma sila isinitti himee kabajamoo pirezidaantiin keenya assaayimentii jabaa biraatiin qabamanii waltajjii kana irratti argamuu waan hin dandeenyeef ergaa isaanii, dhaamsa isaanii mootummaan naannoo Oromiyaa guddina atileetiksii Oromootiif, mootummaan naannoo Oromiyaa guddina aartii Oromootiif, guddina sana qofaaf immoo otoo hin taane gumaacha artistoonni keenyaaf atileetonni keenya wareegama artistoonni keenyaaf atileetonni keenya kaffalaa turaniif galata galchinee walitti himnee waan qabnu waliin mari'annee fuulduratti immoo akkamittiin tarkaanfanna. Kaleessa caalaa bor jiraanna waan ta'eef jiruu borii waliin adeemsa boriitiif cimnee fuulduratti tarkaanfachuudhaaf akkamitti deemuu qabna kan jedhu marii waliinii geggeessuu waan ta'eef hundumtuu miira kanaan akka dubbii kana hubattan isinii kaasuufan barbaada. Kanaafin dhaabadhee haasa'uu barbaade jechuudha. Gara waltajjiitti ba'ee waltajjii irra taa'uu kootiin fuuldura adeemsa mariitii fi kaayyoon marii kanaa kan akka ta'e sirnaan akka nu hubattan waa hundammoo qajeelummaadhaan ilaallee waliin mari'annee wal gargaarree tarkaanfii kana caalutti aartii keenya tarkaanfii kana caalutti atileetiksii keenya walumaa galatti immoo akka Oromootti akka sabaatti qooda biyya kana keessatti qabnu sirriitti sirnaan bahachuu akka dandeenyu ilaafilameedhaan yaada walii qoonnee tasgabbiidhaan miira irraa bilisa ta'anii mari'annee akka deemnu jechuuf al tokko tokko waltajjii irraa waan ka'u irratti wanti nu ququ jiraachuu danda'a, wanti hin fudhanne jiraachuu danda'a, wanti nu ta'us jiraachuu danda'a waan ta'eef waltajjii addaan kutaa kun sirriidha kun sirrii miti jechaa adeemsa jechaa wal danquun hin barbaachisu. Tartiibumaan carraa walii kennina, carraa kennamu keessatti yaada walii kenninee wal ijaarree wal cimsinee fuulduratti deemna kan jedhu kaasuudhumaa fi kanaaf yoo na of kolchitanii waltajjiin kun itti hafuufattanii na eeyyamtan qofan taa'ee waltajjii kana gaggeessuutti deemaa jechuudha. Galatooma ulfaadha. Kanaaf barreeffama ka'umsaa dhiyaate kana giddu galeessa godhannee waa hundaa olitti bu'aa bahii keessa baane yaadachaa wareegama kaleessa akka dhalootaatti kaffalaa turre yaadachaa keessumaa immoo gahee artistoonni keenyaa fi atileetonni keenya qabsoo Oromoo keessatti bahachaa turan wareegama isaan kaffalaa turan yaadachaa waa hundaa olitti garuu kanaa olitti guddina saba kanaatiif qabsoo ittaanuuf diinagdeedhaan uummata Oromoo ceesisuudhaaf tokkummaa uummata Oromoo kanaa olitti ceesisnee cimsuudhaaf sana bira darbees uummata Oromoo diinagdeedhaan aangomsuudhaaf ifa kanaa olitti uummata keenya baasuudhaaf akkamittiin qooda keenya bahanna. Maaltu hanqatee jira? Raawwii keenya kanaan duraa keessatti hanqinoota akkamii jira? Akkamittiin walitti dhufnee wal ijaarree wal utumnee fuulduratti tarkaanfanna kan jedhu waa hundaa olitti isa borii irratti isa waliin hojjechuu dandeenyu irratti isa irratti wal gargaarree wal tumsinee gumaachinu irratti xiyyeeffannee yaada keenya akkasitiin hin kaafna. Kanaaf tartiibaan carraa isinii kennee carraa fudhatan irratti yaada qabdan dhiyeessitu nu gidduutti Dr. Garramuu Hulluqaa hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii nu gidduutti argamanii jiru. Obbo Nasir Hussein Komishinii Ispoortii Oromiyaa nu gidduutti argamanii jiru. Akkasumas hooggantoonni waldaalee atileetiksii fi kan artistootaas nu gidduu jiru waan ta'eef isaan irraas yaada qaban fudhannee gara fuulduraatti hojii manaa qoqqoodannee deemna. Waltajjii keenya kana qofaadhaan kan xumurru miti. Adeemsaanis walitti dhufnee caalmaatti ijaarama keenyaa fi hariiroo keenya cimsinee wal gargaarree kan itti deemnu ta'a. Akkuma waliigalaatti pirezenteeshinii waltajjii irratti dhiyaate akka haadha mucaa miixuun qabdee ji'a 9tti nutti fudhate already. Maalinni haala nuffisiisaatiin dhiyaachaa ture. Presentation kana yookiin immoo qorannoo kana namni qopheessu mataa isaa iyyuu qorannoo qopheessuuf qorannoon barbaachisa.
dhuguma aartii kana gadi fageenyaanii fi adeemsa aartii fi gahee aartii kana keessumaa waltajjii irratti pirezentii gannu ta'amaa ture. Waltajjii baay'ee irratti hin dubbatama, waltajjii baay'ee irrattis hin dubbanna. Already garee umti tokko qofa akka afaan kanaa fi aadaa kana guddisetti ilaalama yeroo baay'ee waltajjii kana irratti. Seenaa Oromoo keessatti warri fine aartii ni jiru, warri fiilmii fi tiyaatiraa ni jiru, warri biraanis barreessitoonni ni jiru. Afaanii fi aadaa Oromoo kana irratti weellisootuma guddaa qofaatu guddise yoo jenne qorannoon keenya gahaa miti jechuudha walumaa galatti. Presentationin warri nu dhiyeessan suni fiilmii keessan ture jedhaniiru. Fiilmii keessa yoo turani Abrahaamiin handaara sakaasaniiru. Fiilmii seenaa Oromoo keessatti guddina afaan keessatti gaheen diraamaa, gaheen fiilmii Oromoo, gaheen tiyaatira Oromoo. Tiyaatirri Oromoo gaafa waggaa 27 gaafa jalqabame keessa daawitii jireenya namni beekan jira. Oromiyaa guutuurra naanna'ee aadaa, afaan, duudhaa akka beeksiseen beekama. Anaaf walumaa galatti qorannichi sirrii miti anaaf natti hin tolle akka kootti. Walumaa galatti gahaa miti jedheetanii yaada karaa kooti. Karaa gara biraa ogummaa kanayyuu walqixa ilaaluu dhabuun natti mul'achaa jira waltajjii kana. Ogummaan kuni hundumtuu haala irratti hirmaateen adeemsa ogummaa isaatiin walqixa ilaalamuu qaba kan jedhu yaadan qaba. Waltajjii irra yeroo baay'ee yoo dhiyaatu ogummaa gar tokkotti duufeeti kan deemaa jiru. Qabsoo dinagdee Oromiyaa keessatti artistoonni gahee mataa isaanii qabu. Maaliif qabsoon dinagdee artistootaa kun maaliif hin eegalamu? Artistiin akkuma mootummaan abbootii qabeenyaa walitti qabee qabsoo dinagdee Oromiyaa ijaarra jedhu kana qabsoo dinagdee artistootaa jedhame maaliif akka hin deemamne naaf naan galu waltajjii irra yeroo baay'ee. Inni kun baay'isee itti adeemamuu kan qabu natti fakkaata. Inni kaani ijaarama waldaan atileetotaa jira, waldaan faayina aartii jira, waldaan weellistootaa jira, waldaan fiilmii fi tiyaatiraa jira. Waldaan kun presentation achirraati nu dhiyaateen waldaan kun akkamittidha ijaarama? Ijaaramee qophii irra jira. Mootummaa wajjin hin dubbanne haala mijoofne keessatti hojjetamaa jira. Har'a sirumaayyuu addana dhufanii kan ibsa nuu godhu jennee kan yaadne gaaffii yeroo sana gaafatame waan hin deebine waan baay'eetu jira. Keessumaa aartii kana keessatti buurri dhagaa taa'ee ture. Buurri dhagaa walumaa galatti galmi akka ijaaramuuf taa'ee ture. Addana keessatti galmi sun amma yoona buurri dhagaa taa'u malee waggaa 6 waggaa 7 ta'eera. Waan ijaarameeru hin jiru. Keessumaa gara tiyaatiraatti yoo dhufne tiyaatira kana hojjechuudhaaf waltajjiin kun akkuma isin argitan waltajjii walgayiiti malee waltajjii tiyaatiraati jennee dubbachuun nu rakkisa. Walumaagalatti biyya keenyaafis nuufis artistootaafis barbaachisaadha. Gurmaa'ina kana keessatti karaa kamiin akkamitti isa jedhu. Amma walgahii har'aa kana gaafa waamamnu pirezidaantii ta'anii obbo Addisuun ibsa nuu kennitaniitu achirraati. Kaleessa abbootiin qabeenyaa turaniiru. Otoo abbootii qabeenyaa wajjin walitti nu qabdanii artistoota kanaaf abbootii qabeenyaa akkamitti walitti finnaa? Akkamitti gara fuulduraatti aartiin kun guddatee akkuma biyya keenyaatti akka addunyaatti deemuu danda'a jedhamu irratti otoo mari'anne gaarii nutti fakkaata. Dabalataan gaafa aartiin galma kana keessatti mul'atu waggaa 70 waggaa 80 duubatti deebina. Haile Sillaaseen Biiraawi Tiyaatirii gaafa ijaarsisanii taa'umsa ofii isaanii hojjechiisatanii achi keessa taa'anii gaafa tiyaatirri mul'atu tiyaatira ilaalaa turani.
yookiin fiilmii ilaalaa turan. Kana jechuun maa inni aartii isaaniif deeggarsa walirraa hin cinne godhaniiru. Gara keenyaatti yoo dhufnu Dooktar Garramuu darbee gara aartii dhufanii gaafa daawwatan nan ilaalaa. An kanaachi hooggantoonni keenya bal'inaan gara aartii kanatti dhufaan jirani. Xiyyeeffannoon isaanii walumaa galatti gara siyaasaatti waan. Taamraa Kabbadan jedhama. Sagantaan akkanaa mariina akkanaa kun dhiyaachuunsaa warri kana qopheesse duraan dursa galateeffachuun barbaada. Ittaan Sudaanii Oromoon safuu qabaa. Sagantaan kun hoggaa dhiyaatu dubbiin sagantaa keenya miidhagsannee itti gallu eebbaan ture. Otoo eebbaan jalqabame gaarii ture. Garuu kun hin taane gara fuulduraatti oduu fooyya'ee gaariidha. Kan biraa kanan kaasuu barbaadu an hojjetaa jira. Oromoon nagaa qaba. Durumaanuu nagaa qaba, safuu qaba, aadaa qaba, falaasama qaba, hayyoota qaba, beekaa qaba. Kana waan ta'eef Oromootti ergaa yuuni maneennu ergaa olii dabarsuu danda'a. Karaa aartii keenyaa ani waan hundumaa nagaadhaan wal qabsiisa. Artiistota asitti argitan kun ambaasaadarota addunyaati artiistiin Oromoo. Garuu iddoon hin kennamuuf. Daangaan nurratti horatu. Daangaa jechuun fakkeenyaaf Xaqilaa Ministiriin keenya na yaadadhaa gaafa bilisoomne wal arginaa jedhaniitti gargar baane. Hamma har'aatitti nu yaadan sagantaa akkanaa kanarratti artiistota Oromoo salphisanii ilaaluudha rakkoon guddaan. Aartii keenya kabaja argachuu qaba. Rakkoo kaasuun barbaadu. Rakkoo yoo kaasne hin finnu halkan guyyaa yoo haasofne hin dhufu. Maaliif rakkoo keessa jirra waan ta'eef. Artiistiin Oromoo nagaa barbaada. Artiistii Oromoo jechuun immoo Oromoo hunda bakka kan bu'u jechuudha. Kanaaf bakki nuun laatamne jabina nuun kennamne keenya irratti hojjetamaa hin jiru. Ikoonomii keenya irratti hojjetamaa hin jiru. Sababa kanaan bittinnoofnee jirra. Yeruma rakkoon dhufe nuuf gara keenya goraa duwwaan faayidaa hin qabanaaf. Artiistiin kun rakkoo keessa darbeera. Rakkoon ammas rakkoo keessa darbeera. Rakkoo sana keessa darbuudhaaf immoo waan baay'ee isa barbaachisaa. Gara fuulduraatti xiyyeeffatamee irratti tokkummaan keenya cimeetoo artiistiin kun akka hin bittinnoofne gama keessaniin irratti hojjechuu qabdaniin jedha. Yoo san ta'uu baate mootummaan hin jiru. Mootummaan kun jiraachuu kan danda'u yoo artiistii kana tokko artiistiin ammayyuu tokko amma qabsoo Oromoo keessatti artiistiin kun tokkummaadhaan mo'ate. Artiistiidha kan mo'ate ammayyuu. Kanaafuu jaalalli akka qabaannu tokkummaan akka cimnu artiistii keenyatti yookiin ogummaa keenya kana xiyyeeffannaa hin kennine nuti nagaadhaan hojjennaa nagaadhaan tokkummaa faarsinaa garuu bittinnoofnee jira iddoon hin kennamnee fi artiistii nu hundaafuu iddoon kennamuufii qabaa jedha. Egaa kanatti aansuudhaan wanta hin jedhu yeroo ammaatti tiyaatira Gumaa jedhamu akka waldaa fiilmii Oromootitti tiyaatirri kun bara 91 galma biyyoolessaatitti akka biyyattii kanaatitti hojjetamee ture. Tiyaatirri keenya nagaa biyya keenyaatiif kan hojjetaa ture waan ta'eef ammas tiyaatirri kun kunoo galma kanatti hojjetamaa jira. Akkasumas biyyoota adda addaatitti artiistota beekamoo ta'een kan hojjetame waan ta'eef artiistiin kun galmi kun yoggaa ijaaramus nu artiistota hirmaachisee miti kan hojjetame ogummaa keenya asitti hojjechuudhaaf akkuma amma jimaan kaase naannoo Oromoon jiru hundattuu manni tiyaatiraa ijaaramuu qaba. Bakka Oromoon irratti mari'atu ijaaramuu qaba. Artiistota ijaaranii faayinaanshaali
rakkoon Oromootaa rakkoon keenya hunduma faayinaansiidha. Faayinaansii kanarratti xiyyeeffatamee haa hojjetamu. Karaa kana jechuun barbaada galatooma. Kanaan dura fiilmii afaan Oromoo tokko waadaa kan jedhamu hojjennee turre muuxannoo sana wajjin wal qabatina quunnamee irratti hundaa'uudhaan waan tokko kaasuu barbaada. Aartiin Oromoo akka guddatuu fi hunduu fedhii hin qaba. Fedhii sana wajjin wal qabatee immoo qeeqa karaa lamaan ka'utu jira. Inni tokko artistoonni mataan isaaniiyyuu humna hin qabanii hojii qulqulluu ta'e uummataaf dhiyeessuu hin danda'anii seenaa Oromoo gadi fageenyaan qoratanii dhiyeessuu hin danda'anii dimaandii jiru uummata biraan ga'uu hin dandeenye isinuma birayyuu rakkoo jira hinuma boossu wantu jedhutu jira. Wanti kun nuuf immoo xiqqoo ishee nutti ulfaata. Maaliif aartiin Oromoo industrii ta'e dinagdee mataasaa horatee jireenyaa fi bultii artistii mataasaa deeggaruu irra danda'e ga'ee socho'aa hin jiru. Amma baay'een keenya jiruuf jireenya keenya waa biraatiin deeggarra. Barumsi keenyas backgroundiin keenya waa biraatii jiruu biraa hojjechaa cinaan immoo aartii Oromoo kana immoo deemsisuuf yaalla. Sababni isaas aartiin Oromoo nama jiraachisuu hin danda'u. Aartiin Oromoo biddeen ta'uu hin dandeenye, dhugaatii ta'uu hin dandeenye. Aartii Oromoo irraan mana kiraayii kaffaluu hin dandeenye namni ittiin jiraachuu hin dandeenye. Kanaaf xiyyeeffannaan inni guddaan akkamitti aartiin kuni industirii mataasaa danda'e. Dinagdee mataasaa danda'e horatee sana keessatti immoo humna godhachaa deemaa isa jedhutu ta'eeti ofii masaayyuu jechuudha. Ofii masaa hojiirraati cimaa deema ture. Nuti fiilmii tokko hojjenne gaafa guyyaa eebbaa galma kana keessatti haala cidha fakkaatu namni hedduun dhufee guyyaa tokko hin ilaala. Guyyaa jalqabaa namni 800 galuu hin danda'a. Mee guyyaa lammataa kottaa ilaala. Namni 200 hin jiru. Guyyaa sadaffaa immoo qophaa ulaallata. Asii immoo fuunee kutaa biyyaa irratti fudhannee yoo naannofnu magaalaa adda addaa irratti yoo agarsiisuuf jennu danqaa hedduutu jira. Fedhii dhabnee miti, socho'uudhaaf humna dhabnee miti, yookaan barnoota isaa dhabnee miti. Anam akka nama tokkotti backgroundiin barumsa koo economicsiidha. Nan hubadha hamma tokko gabaan akkamiin deemuu qaba, demand and supply sana akkamiin wal bira qabnee deemuu qabna kan jedhu. For your surprise jalqaba gaafa fiilmii aartii Oromootti seennu gabaabsine hamlee kan nutti hore inni jalqaba baay'ina uummata keenyaa ture. Miliyoona 40-50 ni qabna. San keessaa parsantii 2 yookaan parsantii 1 utuu fiilmii nu ilaalee gabaa hammam ta'a qarshii 10 waliin dhoofnu. Magaalawwan meeqatu Oromiyaa keessa jira? Magaalawwan jiru kanarra ituu guyyaa tokko illee agarsiisne maarkeetii mataasaa uumuu hin dandeenye jennee abdii kanaan ture kan nun jalqaba hojii kana eegalle. Even sponsoroota keenya kanaan amansiisneetu kan hojiitti seenne. But realitiin jiru maaldhaa? Hojii hojjenne kan uummata biraan gahuu hin dandeenye. Dadhabnee miti. Ituu hin deemin hafnee miti. Abrahaam irraa qabaa gaafadhaa. Abrahaam baadiyyaa keessa naanna'eera. An Saamsoon waliin Oromiyaa bahaa hamma dhihaatti mandiirraa qabee baharraan Hararge haga Jijjigaatti Dirree Dhawaa Finfinnee keessa magaalaawwan naannaa Finfinnee jiran keessa waggaa 2 hojii dhaabee socho'ee jiran. I have tried my best. Garuu sana keessatti danqaadha kanan argine. Maaliin danqaan guddaan ture? Bakka itti fiilmii agarsiisnu sana galma jennee agarsiisuudhaaf baay'ee dhamaa baay'ee rakkachaa turre. Amma haala sana jira isiniin jechuu barbaadeen miti.
haalli yeroo sanaa jijjiiramee jira. Haaromsa keessa jirra. Kanaaf isinillee akka itti xiyyeeffattan akka furmaataallee ni ta'a jedhee kana yaadu. Galmi magaalaawwan Oromiyaa irra jiran galma galii aartii Oromoodhaaf uumuu danda'u akka ta'utti haala akka nu mijeessitan. An asii ba'ee Gimbii deemee Naqamtee deemeen galma tokko eeyyamsiisuuf guyyaa 3 guyyaa 4 buluun narra hin jiru. Fannee deemne namni nu kaafuu dubbisu hin jiru ture egaa yeroo sana. Amma tarii yoo jijjiirame ta'e hin beeku. Sabloongal waliin deemne asii gaafa Gimbii deemnu Gimbii hanga magaalaan itti dhaladhe gidiraa nuti achitti agarre garuu baay'ee guddaa ture. Aarteen maal jetti? Xalayaan kuni aadaaf turizimii irraa naa barreessame deeggarsa godhaafii jedha. Asirratti chaappaas argitan kun dinnicharraa hojjetame jettee gaafatti. Sababni isaa haala kun itti cimuu danda'u haala kun itti cabee rakkoo malee fiilmii keenya gabaatti dhiyeessuu dandeenyu meenuu mijeessaa. Lammata haala siyaasaa jirutu baay'ee nu danqaa ture. Ittaansee zoonii irra inni jiru fiilmii koo saansur godhaa. Fiilmiin tokkichi al tokko agarsiifamuuf al 3-4 saansur godhamee hin danda'ama jiran. Nutama fiilmii haaraa tokko hojjennee jirra yeroo dhiyootti eebbisiisuuf kayyaan. Aadaaf turizimii irratti dhaqnee agarsiisnee ogeessaan ilaalamee rakkoo siyaasaa hin qabu. Amantaa namoota walitti hin buusu kan jedhu hunduma madaalanii ilaalanii xalayaa nu barreessanii jiru. Garuu xalayaa kana fuudhee yoon har'a ka'ee mootummaarraa qofan eegne sila dhaabbileen Oromoo maqaa qabsoo Oromootiin dhaabbatan hundi yookaan qabsaa'an hundi erga takkaan waamanii bakka tokkotti isaan argine gumaacha adeemsa qabsoo Oromoo keessatti artistoonni Oromoo qooda isaan qabaatan kana sila beekam. Presenteeshinii amma argine kanarraa adeemsa qabsoo uummata Oromoo keessatti gaheen artistootaa olaanaa akka ta'e Dr. nu ibsaa turani. Silaa otoon artistii ta'uu baadhee natti tola artistoota jajuudhaaf. Maaliif amma yoon artistoota jajaanis aartii keessan jira waan ta'eef waan an of jajaa jiru fakkaata waan ta'eef. Akka Dr. Darajjeen ibsan qofaa miti artistiin Oromoo. Ammallee artistiin Oromoo qophaa jira. Ammallee dhaabbileen Oromoo artistii Oromoo jeeqaa jiru. Artistiin Oromoo qabsoo Oromoo utubuu keessatti Nuhoo Goobanaa irraa caalaa bultumeetti tokkummaan sirbamaa ture. Amma jenereetarii yoo qabaate galmi kun amma sun ka'utti ol ka'ee naasaa akkuman ibsuu yaaletti gaheen artistoota Oromoo qabsoo Oromoo keessatti waltajjii kanarratti waan ibsamee haala gabaabaa ta'een ibsamee waan dhumuu miti. Hundi keenya hin beekna. Beekamtiin gahaa ta'e nuu kennamuu qabaa nuu kennamuu hin qabu. Qotee bulaan Oromoo nuu kenna waan ta'eef guyyaa guyyaani hiyyeessa Oromoo, sooressa Oromoo, qotee bulaa Oromoo, rakkataa Oromoo beekamtii caalu isaan irraa caalu wanti jiru jira jedhee gatii yaanneef badaas aga kana waan ulfaatee natti mul'atu miti. Haa ta'uuti garuu artistiin Oromoo maali? Yoo dhugaa haasofna ta'e jijjiiramni amma dhufe kun naashinaalistiidha. Artistiin Oromoo sabboonaadha. Artistiin Oromoo quuqqaa uummata isaa ifaan ifatti uummata isaa fi uummata isaa qofa kan falmudha. Garuu moo kabaltajjii kanarratti ilaaluu yaaletti biyya ijaaruu keessatti egaa akkuma beekamutti yookaan immoo jijjiirama amma dhufe kana namoota amma biyya gaggeessaa jiran kana warri duuba jiru
ifaan ifatti kan alagaanuu ragaa ba'u jechuudha. Artistii Oromooti. Innaa rakkoo shannawaa mattee rakkoo baanaan na irraanfatteedhaan innaa deessu gaafatan. Galatooma. Sunqoo sunqoo jettee maaramoo innaa rakkoo shannawaa mattee rakkoo baanaan na irraanfattee walaloo Zalaalama Barraarraan fuudhe. Akkuma beekamu jijjiirama amma dhufeetiin kan eeyyumaan kanatti biyya keessa jiru. Kunuu mallattoo jijjiiramaa ta'e jechuudha. Kana duuba immoo artistiin Oromoo jiraa hin jiru. Kana Oromoo miti alagaanuu ragaa ba'a. Presenteeshinii kanarratti jiru waan madaaluu miti. Haa ta'uuti garuu gara fuulduraatti maaltu ta'uu qaba, maaltu ta'e yeroo kanatti maaltu jira isa jedhu irratti artistiin Oromoo akka artii Oromootti waan na ta'uu qabu akeeka itti himna jechuudha. Sirbaan qofa miti haasaanis. Akkasimoo akkas miti. Gachisiifame aangoon. Gaafa abbaan dhugaa dhaqee galma Minilik qabatu dhiigni Oromoo kan hin gammadiin hin jiru. Kan biyya isaarraa baqatee waggaa 45 biyya alaa ture mootummaan amma jiru dhiiga Oromooti jedhee otoo amanuu baate biyyatti hin deebi'u. Haa ta'uuti immoo har'a maaltu ta'aa jira? Dhaabbileen lamaan hooggansi adda bilisummaa Oromoo fi hooggansi ODP siyaasa akkamii uummata keenya irratti taphachaa jiru. Kun kallattiidhaan nu ilaallata artistoonni. Amma nuun diinagdeedhaan nu ijaaruu miti. Waa'ee isaas nu gorsuu miti. Kanan qajeelfama fudhadhu miira hawaasa Oromoo irraa hin qajeelfama fudhadhaan. Qabatamaan uummanni Oromoo waan inni keessa jirurra artista ana qofaa miti. Artistoonni dabballee tokkorraa ergama fudhatee kan sirbu yoo jiraate inni I don't know mirga isaati. Personaalii garuu miti. Har'a dhaabi kun lamaan otoo uummata Oromoo istirasii tapha siyaasaa uummata jidduutti taphachaa istirasii keessa nagalchaa jiranii artistiis uummata Oromoo mara istirasii keessa otoo jiru ammaalan godhe seetan gaafa wantoota maqaa dha'ee nurraa dhoowwiya Lammaa nurraa dhoowwiya Abiy nurraa dhoowwa yaa biyya yookaan qeerrottanii ya gaafan jedhu dabballoon Oppiidiyoo bariitusaa feesbuukiidhaan maal jedhan beektu? Namoonni qaamaan illee beeku. Gurbattii kana qajeelfamni kan kennamuuf Asmaraarraa jedhani. Dhaabni hin galle gaafsan. Gurbattiin kun shalee abaa'ooti jedhan. Nan eeggadhe guyyaa. Dabballoonni abaa'oo shane gurbattii kana Oppiidiyoo qajeelfamatti kenneedhan. Waa tokkoon isinitti dhalootiin ani keessa jiru biizii taanu miti kana quba qabaadha. Silaa yeroo mijataan kana caalu hin jiru Oromoon ijaaramuudhaaf. Warri bilisoomneettan immoo ani walaboomne hin jenne bilisoomne irra hin jedhe malee. Bilisummaaf walabummaa gargar baasaa laala jechuun miidiyaan na fuuldura jiraafani. Dhaabbileen Oromoo maal argatan yoo jenne carraa wal ijaaruun. Namni kamuu ogummaa qabuun bilisummaadhaan ijaaramuudha. Waggaa 3-4 dura barbaannu akkamitti sooromuu dandeenya? Barbaannus immoo akkamitti yoomuu dandeenyaanis mirga. Mallattoo jijjiirama kanaati jechuudha. Xabni siyaasaa adda bilisummaa Oromoo fi ODP walakkaa jiru kun dhaabbachuu qaba uummata keenyarraa. Daafiin
Daafiin malkaa dhagaa kolba galaafataa jedha abbaan kiyya yeroo baay'ee. Maal jechuu barbaaddennaan inni malkaa dhagaatti dhalate Gudar. Warra miidhaqanyiitu karaa malkaa dhagaa qaxxaamuree Gudar gabaa oola. Warri kolbaa immoo gorfoo gararraadha. Ijoolleen tokkee kuttaa'ee hin beektu. Warri miidhaqanyi shimalaan rakkisu. Amma kolbi kun gaafa iyya dhagawasii gadee kaatee walakkaa gala. Jidduutti rakkate. Gaaf tokko warri midhaafiin malkaa dhagaa kolba galaafateedha. Daafiin dhaabbilee lamaan kana ummata miskiina harka duwwaa qabsaa'ee jijjiirama kana fide jidduutti rakkisaa jira jechuudha. Akka nuti tasgabboofnee of ijaarree egeree biyyattii kanaa maal goona? Kamirra gorre kamiin haleeli jennaan? Irra kanniin. Kanaaf inni kun jalqabbii gaariidha Dooktar. Mariin kun itti fufuu qabda jettaniittu inni karaa nagaatiinis qabsaa'u inni karaa qawwee gatee galeeras kana gara fuulduraattis nani kadhanni jedhus yoo jiraate waliin taatanii yaa artistoota Oromoo raabuleen asham jennee gara fuulduratti akkatti ijaaramnu karaa diinagdeetiin karaa maaliitiin biyya kana akkamitti ceesisuu akka dandeenyu isarratti enerjii guutuudhaan akka deemnuuf isin waliin taatanii akka qajeelfama walii laannu malee qoba qobaatti ammoo maal kanaaf akkas nu godha. Kana booda dhugaa haasa'uudhaaf ummanni keenya tokko ta'eetu qabsoo kana kanaan ga'ee dhaabbilee lamaaniif immoo yookaan dhaabbilee hafaniif tokkotan nutillee garaa buleen waan barbaanne gochuu dandeenya jechuun barbaada. Itti yaadeen immoo kanaaf immoo itti guuta xinnoo tureen carraa. Taansee qeerroo Oromoo qabsoo finiinsanii waanuma hundumaaf furmaanni akka ta'aa deemuuf akka kanaatti akka wal arginuuf carraa kana nuumanii fi kabajaa fi galata olaanaan qaba. Galgalaan dhagee akka walga'iin kun jiru gaafa dhaga'u qofaa koo walga'ii irra ture ofuma kootii galgala sa'aatii sanaa kaasee jechuudha. Ofuma kootii yeroo baay'ee saba tokko dhoksuu aguuguu balleessuu barbaade jalqaba aartii isaa ajjeesii saayinsii jedhuunitu biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun wal duraa duubaan mootonni dhufanii darban sirnoonni dhufanii darban aartii Oromoo akkanni ol bahee mul'atee guddummaa saba Oromoo xiyyeeffannaan aartii keenyatti kenname hin jiru. Kanarratti waan galatoomaa jennuun hin qabnu jechuudha. Maaliifi akka biyyattiitti gama aartiitiin yeroo kaatu biyyattiin akkuma addunyaattuu biyyattiin akka Itoophiyaan gaafa akka aartiitti kaatu gama nyaataatiin aadaa nyaataatiin humboo yoo bahee mul'ate guddummaa Oromootu mul'ata waan ta'eef caccabsaan marqaa yoo bahee mul'ate guddummaa Oromootu mul'ata waan ta'eef Oromoon akka bahee mul'anneef shiroodhaan beekamti. Karaa sirbaa immoo iskistaadhaan beekamtu jiru. Kanaan beekamti. Kanaaf saayinsii sana baraniitu haga arraatti aartiin keenya akka mataa waliin qabanne godhan. Kun immoo maal irratti hojjechuudhaan aartistoota irratti hojjechuudhaan biyya kana keessatti silaati har'a waa'ee dinagdee kanaa sofnu aartiin Oromoo otoo guddatee ta'eeti kan jarri kan biraa riil isteetii miliyoona 16 bitatanii keessa ta'an otoo hin taane silaanoo goobanaatu nama beekamaa biyya kanaa ta'ee qabeenyaadhaanis tokkoffaa irratti argama ture jechuudha. Shee Allaamuddin Caalaa. Beekna kan biroon immoo eessa akka isaan jiraatan maal keessa waliigalaa jeneraalii waan ta'eef jalqaba rakkoo Oromoo sanarraa kaasuudhaaf namni martu agabuu bullee rakkatee gidiramaa Finfinnee keessa bakka 10 olitti mana jijjiirrachaadha ijoolleen kan qabsaa turan aartii Oromoodhaaf. Har'a garuu ergi xiqqoo ifti ba'ee jijjiiramni haaromsaa asitti dhufeera jedhamee miidiyaa garaagaraatiin ergi haasa'utti kaanee qeerroon inni miilli isaa irraa cite inni qaamni isaa irratti inni madaa'e meeqa Oromiyaa keessa guutee jiruu fi aartistiin Oromoo inni motora qabsoo Oromoo ture maqaa isaa ka'uu ni dagatame ji'a 8-9 kana keessatti. Erga barnootaan kaasin dura jalqaba kan inni kaasuuf xiyyeeffannaa irratti kennuun irra ture namoota Oromoof jedhanii iji isaanii buruqee
namoota miilli isaanii irraa cite namoota hedduun anneen gadda amboon ture amboo keessa jechuudha waan harmeen tokko teessee gaafa natti himtu mucaa waggaa 13 mucaa waggaa 13 ji'a 4 miilli ishee walitti hidhame gaafa isheen teessee natti himtu of na jibbisiisee jechuudha. Rakkinni baay'ee jira amma beekamaadha. Isin bira mootummaa bira rakkinni baay'ee akka jiru beekamaadha. Kabajamoo pirezidaantiin keenyas obbo Addisuun faas halkanii guyyaa akka hojjechaa jirtan beekamaadha. Gaaffiin kumi tokko guyyaa guyyaatti akka fuula keessan duratti dhiyaatu beekna. Garuu namuma 2-3 qofa faarsina nus tiim lammaa inni deemnee malee warri kan biroon gahee isaanii ba'an jiranii akka biyyattiittis xiyyeeffannaan kennamaa jiru bajetii qaba. Kobilistoonni irra gadi ba'ee garaa qullaan irra bashannanaa namni jalqaba daabboo nyaachuu danda'utu qaba. Kanaaf xiyyeeffannaan ittiin kennamne. Kana biratti immoo amma fakkeenya tokkoon isinii kaasa. Uummanni Oromoo uummata guddaadha. Hiree isaa waan dhabeef bahee falmatee eenyuun iyyuu nan caalan jenne eenyuun iyyuu hacuucuun barbaadu saba kan biroos jaalalaan ofitti hammatee jiraachisa. Garuu qooda biyya kana keessatti biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti akka jecha Itoophiyaa jedhamtu kana jaallannee nuun hin fudhanne kan nu godhe dhiibbaa nurratti geggeeffamuu fi yeroo garaa garaa ilaalaaf kallattiidhaan argaa guddanneetu akka nuun gammachuudhaanii jijjiirama kanas hin faarsine nu godha jechuudha. Artistii akka biyyattiitti amma sagantaan guddaa yeroo qophaa'u artistii Oromoo yeroo darbe masaraa mootummaatti gaafa waamu fedhanii suufii gaggaarii hin qaban kanaaf irraanfatan fakkaataan jedhi ani akka gootti. Dhuguma bakka sana dhaquudhaaf ulaagaan barbaachisu sana dhabuu dhiisuu dandeenya. Maaliif nuun qabsaa'otadha malee artistiin Oromoo qabsaa'aadha malee mana jarri artistoonni kan biroon ijaarratanii qaban kaaree 500 irratti jechuudha. Achi qofaa immoo miti. Burraayyuus yoo dhattan akkasuma qabu. Iddoo kan biraas 140 kaffalamadhanii olola sobaa tokko oofuu jalqaban maaliif dubbiin keenya qabsoo keenya achi akkamumattuu lafa abbaa isaatii irratti jechuudha lafa dhiiga Oromoo lafa Oromoon akka kana falmataa turettuu mana kiraayitti galaan jedhan kan tiiba. Ammam akka jireenya gadadoo fi rakkinaa keessa akka jirru mootummaan takkaanuun gaafanne mootummaan inni kanaan dura ture silas beekamaadha. Otoo ijoolleen kun duutee baddee barbaada bakka isheen jirtu. Taa'annee utuu uummata Oromoo gaafannee kan hidhaan laga Abbayyaa ittiin hidhame walitti tilmaama qarshii saaqissaan jecha jettu artistii waa'ee maaster pilaanii Caalaa Bultumee jechuudha sirbee akka addunyaatti YouTube irra galtanii yoo ilaaltan viidiyoo view gurguddaa qabu kan akka Justin Bieber fa'aa argitu sanaa olitti xiyyeeffannaa guddaa kan qabuuf kan biyyattii kana akkasitti sochoose sirba Caalaa Bultumee ture. Kubbaa jalqabaa isa galchee jechuudha. Isa kaabineen akka mootummaatti taa'ee akka ganaa akka federaalaatti taa'ee akka Oromiyaatti taa'ee immoo ganaa dhaqee mariisisee haga gandaatti sammuu namaa amansiisuuf hojjetu artistiin daqiiqaa 5 gidduutti xumura jechuudha viidiyoo tokkoon. Daqiiqaa 5 gidduutti. Kanaaf xiyyeeffannaan hin kennamne aartii keenyaaf. Yeroo hundumaa gama mootummaatiin xiyyeeffannaan hin kennamu barbaadaa jiru. Annee hambaalee turizimii qodaa caccabaa fi bakka dhagaa barbaada. Garuu dhaloota barbaadamuu qabu. Tani amma feeneeti mucaa xiqqoo gaafa isheen baatee waloloo dubbisu bakka ibsaaf bishaanni bakka infraastiraakchariin hin galin jira kennaa Oromoodhaaf Waaqayyo kenne. Kana barbaaduudhaaf aadaaf turizimiin daddaraaroo hidhee jalqabee daddaraaroon sun jedhani aadaaf turizimiin baajetatti beedhani baajetattiin daddaraaroo qarshii miliyoona 2-3 hin fixu baajetattiin. Utuma hojjetaa meetii tokko gaafataniitiin kennaaf ture kana qarshii miliyoona 2-3 hin fixu. Dhugaan isinitti himaa. Haga har'aa garuu kan biraa agartan miidiyaa kan biraa irratti taalenti show Coca-Cola Superstar Idol waan meeqatu jira. Kan keenya akkuma albuuda keenya dhaloonni haaraan irra kan hojjetan immoo warra hooggantoota mana amantaati warra wangeela lallabuu fi dhugaan isinitti himaa. Dhiifama naa godhaa. Amantaan of nama wallaalchisu
maal akka ta'e hin beekuan. Waaqatu akka afaan Oromoo dubbadhu godhee na uume. Oromoo akkan ta'uuf waaqatu fedha isaatiin murteessee na uume malee ani silaati faranjii ta'uun barbaadan ture malee maaliif dinagdeedhaaf fedheeni malee Oromummaa kan caalu immoo hin jiru akka addunyaatti. Duudhaa Oromoon qabdu immoo eenyuyyuu kan qabu hin jiru. Kanaaf aadaa fi turizimiin hin jiru. Aadaa fi turizimiin hin jiru. Silaatii galma kana keessattuu torbaniin yeroo gabaabduu keessatti akka godina Wallaggaa Lixaatti hojjedhe irraa argeera. Akka nu gara qoosaatti dhufnu koomedii hojjennu koomedii nu aartii keessa akka jiru hin beeknu turre yeroo sana TV'n muraasatu jira naannoo keenya teekinooloojiin kun baay'ee hin babal'anne waan aartii namni sirriitti achitti xiqqoo dhiibbaa qabuuf akka gaariitti nama harkaan fudhanneefitu nama amansiisuuf jecha gara qoosaatti dhufne. Kanaatiif xiyyeeffannaa kennee hojjetu furtuun siyaasaa isinitti kennameera. Tiim lammaa harka jira. Reediyoodhaanis TV'dhaanis galgalaa ganama furtuun siyaasaa akkasiin harka jiru dhagaa jirraa nu sitti gammanna gammachuudha. Nu harka galee jechuudha. Garuu furtuu siyaasaa sanaan furtuu aartiis nu banaa. Tiim lammaa duwwaatu hin taane tiima caaluun jabaatee aartii nuuf guddisu tiima caaluu kan jedhamu nu uumame jechuudha. Qonnaan bulaan keenya uummanni Oromoo gibira irratti qarshii 2 dabalee kaffala. Akkasumas fannoo diimaatiif qarshii 2 kaffala. Uummanni Oromoos yookiin kaffalaan gibiraa Oromiyaa keessa jiru marti aartiidhaaf qarshii tokkotti dabalee kaffaleeti rakkina naasuuf nu aartiin keenya akkuma isa addunyaa birrii tokko nu kaffaluu hin dadhabu aartii isaatiif uummanni Oromoo kan ittiin bilisa ba'aa jiru jechuudha. Kanaaf kun yoo ta'e gaariidha jechuun barbaade xiyyeeffannaan itti kennamee jiru. Yeroo darbe Booranatti artistii Oromoo fi artistii kan biraa waamaniitu isa kan biraa sanaaf 300 kaffalaniitu isa kan keenyaaf 30 kaffalanii 02 biraa moo 0 meeqa biraa balleessan jechuudha. Argitanii nuun waggaa bajet waltajjii birrii miliyoona 1 qopheesse gaafa kana artistii irra ga'u baajetatiin jiru hundumtuu baajetatiin jiru. Dhugaan isinitti himaa. Achitti qarshii 2,300 kaffaluudhaaf baajetatiin jiruudhanii cinqii isaaniif sababni isaan agarsiisan OBN's achuma keessatti ramadama isaaniinis nuu qaba. OBN's achuma keessatti ramadama. Gaafa sagal garuu wanti isaan nuu kaffalani kootii uffannee akka isteejii irra baanuuf ciree nyaannee akka baanuuf waan nu dandeessisu miti. Kana. Kan biraan immoo gosa aartii 6 jiru keessaa jalqaba kaasee ture. Gaafuma jalqaba Finfinnee dhufu abbaa lataatiif meeqa kaffalama beektu? Jaarsa amma naga'u lubbuu isaa amaaru qarshii 3,000 kaffalama. Saraawutu Fiqireef meeqa kaffalama? Seefuu Faanta'uuniif meeqa kaffalama? Saamsoon Maammotiif meeqa kaffalama? Maqaa namaadha qabatamaadha waan haqaati siyaasni nuun amma gaggeessaa irra waan ta'eef. Xiyyeeffannaan aartii Oromoof kennameef aartistii Oromoof kenname hedduu nama gaddisiisa. Takka osoo jireenya hin jiraatin osoo salfii taaksii keessaa ba'anii laadaallee kontiraata fudhatanii deemuu hin danda'in erga du'an booddee bataskaana isaatiin lafitti geessanii nu boosistan tokko jiru. Erga duunee booddee abeet yeedaloo boo'ichaa. Abeet yeedaloo boo'ichaa. Achi booddee kan hawultii hojjechiisu kan siidaa hojjechiisu. Hundi wadaajoo fa'a Elfinesh Qannoo fa'a konsertii qopheessinee tikeeta qarshii 100 miti ka gurguru. Akka guddina Oromootiif akka risoorsii qabeenya Oromootiif. Kanaaf isaaf booddeen itti guutaa dhiifama naa godha abbaa kootu liqawan barii ture haasaaf isinitti baay'ee isinatti fakkaata. Reediyoo fi maalitti dhaggeeffatee galee waan natti maana guddisee fi haasaan isinitti dheeresse dhiifama naa godha. Garuu yoo barbaachisaa ta'e jechuudha rakkina iccitii aartii keenya keessa jiruuf akkaataa aartiin keenya itti guddachuu dadhabe barreeffamaanis yeroon itti rafan amma miti. Akkuma boddisuun fa'aa hojjetan sektoroonni sektara 30 moo sektara meeqatu jira natti fakkaata. Warri kan biroo maqaa isaanii dhageenye hin beeku waa isaan hojjetan hin beeku. Akkuma tiim lammaa jedhanii namni 4-5 sun hojii jajjabaa hojjete laphee keenya bituu danda'e aadaaf turizimiinis hojjechuu danda'uu qaba. Caasaa achi keessa jiru aga godaatti jiru immoo kan sirba dhaga'uun barbaanne jira. Kanaafuu eenyummaa saba Oromoo wanta calaqqisiisu hin jaallatu hoogganaa aadaaf turizimiiti maaliif xiqqoo sadarkaa sana irratti yoo kaffaltii miindaa sana
Yeroo baay'ee immoo akka seektara mootummaatti mootummaan maal godha? Nama aangoo raacha akkasittiinitu fuudhee dhaqee aadaaf turizimii irra kaa'a. Seektaroota kan birootiif xiyyeeffannaa guddaa kenne aadaaf turizimii irra garuu akka hojii dabala. Dubbiin Oromoo garuu sirni argansuu Oromoo garuu artistii bira jira. Silaatii qabsoo keenya keessatti meejor jeneraal inneetu laachuun hin barbaachisa ta'eeti qabsaa'ota as keessa jiran kan misaayilii Kooriyaan hojjette caalaa tokkosanii Oromoo bilisoomsaa jirantu artistii Oromoodha waan ta'eef isaaniif xiyyeeffannaan guddaa argamuu qaba. Yeroo akkas jennu dhaqaatii lafa shanashanaa nuu kennaa jechuu duwwaa miti. Lafa miti ka barbaadu mooraaliin doolaarii caala waan ta'eef mooraaliin artistii Oromoo haa eegamudha. Malee nuun lafa kaaree 440 kaaree 500 akka nu laattaniif hin qabsoofne Oromiyaa guutuu daangaa haga daangaatti amma na bal'attuuf qabsoofne silaatii hektaaraa nuumni malee kaareedhaan nuus hin gaafannu garuu immoo uummata keenyatu irra jira laficharras waan ta'eef hamileen keenya nuuf haa eegamu galatoomaa horaa bulaa deebanaa. Jalqaba namni tokko seenaa isaa beekuu qaba. Eessaa kaanee dhufnee bakkee kana geenye kan jedhu jechuudha. Yaa Oromoo jalqaba akkamitti akka ofirraa hanfanne akkamittis akka of daganne maaliif of daganne kan jedhu gaafiin ka'uu qaba jechuudha. Ani waan xiqqoon kaasa bakkee kanatti nama abbichuu jedhamu tokkotu ture. Isinis hin beektu. Ani kaleechan dhagaye. Dur arraba natti fakkaata ture. Maaliif seenaa kiyya waan hin beekiniif ture jechuudha. Garuu gaafan seenaa koo dhaga'u bagan abbichuurraa dhaladhee bagan sanyii abbichuu ta'e jedheen ofitti hin gammade. Waa'ee seenaa tana bichaan dubbachuu barbaada. Kanarraa kan hafe immootiin waa'ee artiistota keenyatti. Artiistonni keenya waa hedduu hojjetanii jiran. Maaliif jalqaba ka'ee jira kaawaa hedduu irra deebi'uun barbaadu waan ta'eef. Garuu ulee tokko nutti kennan. Ulee sana eenyutu fudhate? Fayyisaa Leellisaatu fudhate. Gaafa itti qanii saaqi saanqaa jedhuun fayyisaan fudhatetu saanqaa saaqe. Addunyaa riyoo irratti nu laalte. Biitti keenya, uummanni keenya edaa nama akkana warroota biraas tiimoota hedduu horannee jirraa jechuudha wayitii ammaa kanatti. An kan dubbachuu barbaadu pirezenteeshinii wayii dura dubbatamee ture. Isaa san keessaa waa'ee atileetiiti kanan kaasuu barbaadu. Gareen tokkoo isaadhaaf waldaan ijaaramuu qaba. Waldaan artiistotaa jira. Waldaan atileetotaa jira. Akkuma tana dura dubbatamaa turetti anillee hirmaadheen ture bakka kanatti waldaa uumne turre. Waldaan sunis maal? Waldaa atileetota Oromiyaadha. Federeeshinii atileetota Oromiyaadha kan jedhu uumamee ture. Waldaan suni itti deemuun barbaade bifa kamii wal deeggarraa jarreen lamaan kunarra kanatti waamame artiistotaa fi atileetota waan ta'eef jechuudha. Waldaa qabu waldaa sun gara hojiitti galuu qaba. Waldaa sun gara hojiitti gaafa galu akkamitti galuu danda'a? Tokkoffaa diinagdeen guddachuu qaba. Diinagdee keenya akkamitti guddisuu dandeenya? Wal gargaarree. Akkuma diirama kaase waldaan Federeeshinii atileetii Oromiyaadhaa as keessa jiru. Dura bu'aan yeroo rakkoo dhaabichaadha kan wal barbaannu keessawuu atileetonni akkuma artiistota gaafa rakkoodhaa abbaan qabeenya qabu yaa abaluu akkana ta'ee tureetiin mee waa tokko isaan gargaarra jenneeti kan kaanu. Ani fakkeenyaaf waa hedduu keessa darbee bakkee kanan gahe fuula keessa ture dhugaan dhaabadhu jechuudha. Akkamitti jalqaba gara fuula duraatti kaayyoo kositti muudhafa kanan deemu. Jalqaba maalan godhe gaafa rakkoon garaagaraa nu mudattu bifa kamiin ijoollee teenya deeggarree ta'ii gara fuula duraatti ceesisuu dandeenya. Har'aa moti kalee walitti buusne ta'u ijoollee keenya hin deeggarree. Sana booda gara fuula duraatti akkamittiin dhufne ijoolleen keenya bakka bu'oota bifa kamiin argannaa kan jedhu gaafii kaasuudhaan jechuudha. Har'a bakkee guddaa ga'ee akka fayyadaniif kaasuu hin danda'a. Ijoollee keenya gara imbaasiidhaa galan warra humna hin qabneef ji'a 3 birrii deebisan birrii 100 hanga 5,000tti liqeessuudhaaniif dhala baankitiin kara mana isaatti akka deebisu gochuudhaan ijoollee kun isaa mana namaa eeguudhaan gaaf tokko hojjechaa gaaf tokko hojii mana namaa hojjechuudhaan bifa kana kan hojjechaatii jiru. Isaan kana bifa kamiin jedhuudhaan bifa dhala baankitiin hoggaatiin booda akka isaan deebisan gochuudhaan
gaafa waldaan atileetiksii Oromiyaa uumame jennee asitti hojii harka dhoofne ta'u uumne sana waa hedduu nu gargaara jennee turre viizhinii hedduu horannee jechuudha. Garuu jarreen sunniin tokkoffaa ijoolluma kan kenna maatuma kenna garuu amma hool uumamu maaltu jedhame burqaa mootii galaana Oromiyaa goona atileetiksii Oromiyaadha galaana goonaa akka addunyaatti galaana ammas burqaa qofaa miti. Mee Abbabaa Biqilaa irraa kaasanii too hanga bakkee kana geernutti fakkeenyaaf hamma bal'axaan bira geechanitti jechuudha. Ana qofaa miti hedduu kana keessa waa hedduutu jira kana duubas kan dhufan hedduutu jira waan ta'eef garuu tokkoffaa akka tokkoo keenya tokko hin taane wantoonni garagaraa hojjetamaa ture tana dura. Fakkeenyaaf akkuma diirama kaase ani sanyii abbichuu ta'uu koofitti gammadeen ture seenaa keessatti jechuudha. Garuu akka nuti tokko hin taane inni maal inni Oromoon maal godha bifa kamii wal gargaara kan jennu harkaa bittisaa ture waan tureef jechuudha. Kanaaf waldaan atileetiksii Oromiyaadhaa dhaabachuu qofa malee kinu hoggaadhaaf deema bu'aa tokko buusee hin jiru homaa argaatii hin jirru. Fakkeenyaaf atileetiin gaafa hojii hojjetu bifa kamii wal gargaarreetu hojjenna jechuudhaaf jalqaba gandarratti hojjetamuu qaba. Maaliif as keessa jiru waan ta'e waan dhagaaniif jedhee kana kan dubbachaa jiru. Itti aansee gara kilabaatti bifa ittiin dhufu tokko mijeessuu qaba. Erga kilaba dhufee immootini deeggarsi barbaachisaan ta'e godhamuufii qaba. Sana booda hoo gara addunyaadhaaf isin ga'a fakkeenyaaf sadarkaa Qananiisaan faan ga'anii fi Hayilee faan ga'an kana ga'uu danda'a jechuudha. Garuu odoo kun hin ta'iniin dura maaltu uumamaa jira? Ganaa godaa odoo dhufin ijoolleen kaatetu asfaaltirra baati. Gaafa asfaaltitti baate injurii taatetu hafti. Maaliif galma ga'uu barbaade san odoo hin gahin hojii gandaa hojjechaa gaaf tokko fiigaa gaaf tokko hojjechaa odoo bu'aan argatiin haftii jechuudha. Fakkeenyaaf waggaa 3 fi 4 dura maal kana qofa waggaa 8 dura ani fakkeenyaaf Bishooftuu ergan dhufee kilaboota Oromiyaan dhaabee 20 keessaa jalqaba namoota dhaaban keessa nama tokko. Har'as Bishooftuun jira. Sababan qaba sababni Bishooftuutti jiraachaa jiruuf akkuma nama kamii iddoof madaalu kilaboota wajjiniin kilaboota federaala wajjin kan of madaalu. Wayitti sanitti waa hedduutu jira. Leenjisoonni kenna bifa garagaraatiin deeggaramuu qabu. Ijoollee wayitti ammaa kana tokko tokkorraa fudhachuudha kan jiru. Sababa maalitiin ofii isaatii bicha of guddisuudhaaf jechuudha. Kanaaf kanaaf tokko tokkorratti hojjechaatee kan jiru waan ta'eef tokkoon tokkoo keenya wal gargaarree fakkeenyaaf waldaan atileetiksii Oromiyaadhaa jalqaba odoo ijoolleen hin fagaatiin dura gaara odoo hin bahin dura godhatti bifa dorgommiitti qopheessan tokko mijeessanii maallaqaan wal deeggaranii kilaboota irraa fudhachuu osoo hin taane ijoollee haaraa baasuudhaan bifa itti wal gargaaran akkasumas gaafa isaan dorgommiiwwan bifa garaagaraa qopheessan artistoota wajjinis wal deeggaruu danda'u. Bifa kamiin bifa koonsartiiwwan garaagaraatti qophaa'uun dorgommii sanaalee fakkeenyaaf dorgommiiwwan intarnaashinaal hedduu dorgomeen jiran ala keessatti garuu gaafa biyya san dhannu biyya alaa deemaaf wal faana hojjechuun dirqama wal tumsuun dirqama kun dirqama Oromooti. Maaliif yoo tokko hin taane maal jedhanii nu barsiisanitti fakkaata duri ulee kudha walitti hidhanii tokko kophaa cabsaa gaafa kurna walitti itti kennan immoo tokkichi isaa kophaa cabsuu hin danda'u. Akkasii ture kan nu barsiisan nuti kana ta'uu qabna bifa kana wal deeggaruu qabna namoota dhabneeti mootii abbaa qabeenyaa hin qabna. Even atileetota keessaa warroota hojiiwwan garaagaraa hojjetan hin qabna fakkeenyaaf as keessa jiru walitti qabdanii too maaf waa tokko akka isaan ijoolleedhaa buusuu danda'an maaf gochuu dadhabdanii. Tasuma har'a seera mataa kooti bakkee kanatti dhufuun koo maaliif atileetii fi artiistii walitti fiddanii garuu bu'aan jiru kaleechas rakkoodha kan ka'aa ture har'as rakkoodha kan kaasaa turre. Rakkoon hin jira bifa kamii. Sagantaa tana qopheessan galatoomaan jedhanii itti aansee artistoonni keenya kanarraan tana asitti wal agarree hiree tan harkannee wal arguu keenyaaf gammachuu daangaa hin qabneen dhaga'ama galatoomaan isiniin ja'a. Nadduuni makmaakuma tokkoon jechuu barbaade. Namicha tokkootu biyya teenyatti naannoo teenyatti namni duratti hogguu karaa deemu dumucoof dukkana keessa halkan dumucoon tun harkaa buute. Dukkana lafarra deddeemee dhabee garatti baqatu hin qabu nama gaafatu hin qabu yaa waaqa dumucoo tana takka naa mul'isii takka fudhadhuu jeen. Jennaani hangaasuun dhufte hangaasuu beeytuu miti. Hangaasuun iftee dumucoo takka tachi teessu arge. Dhaqee fuudhee bobaa jala kaayatee ani tiyyarkatti deebiteeti hangaatuun ifte ammaas. Ifnaan talamadaatis gamasi arge. Ni taa'ee caljee
Ogguu isiin sadaffaa eftu ahaa wanni tuni dhiiroo maali jee achi siqe biratti achi siqee dhaqee fuudhee as jala kaayatee taa'emmaas. Waan keenya harkanne yoo taate malee eenyuun dhuftee reefuun tana artistii keenya kabajamaa Haacaaluun haasa'ee fixee ani irra deebi'ee haasa'uu barbaadeeti miti. Yoo akkas hin tahin yoo waliin waan kana qabna jenne gamtumaan akkuma kaleessa wanni kun waliin warri nurraa hafilleen hedduu jira warri wareegamelleen hedduu jira kabaja san dhabnee fi warra dhume sanillee rabbi jannata haa kennuufi jechuudharraa dhabne warra kursiirra tattaa'u kanaan. Kanuma malee wanni biraan jiru hammeenyi nuti qabnu warreen hafantu jira ammallee warreen ala hafantu jira. Qabsaa'otarraa artistoonni kunis tokkuma qoode isaan fudhataniin injifannoon tun dhufte afeerraan akkuma silaa jaarmayoota siyaasaatii godhamtetti maqaa kabajaatiin godhamuufi qabdi tureewu akkaan ani yaadutti. Haa ta'u immoo nuti sanii miti ka barbaannu waan ummata keenyaati eenyutiitu madaallii artistoota kanaa kenna jennaan akkuma Haacaaluun jee qotee bulaan keenyaa ni kenna. Kanarratti walaani jarri lamaan magaalaa dhaqaniiti waa hanna jedhan wayin isin dheeree isaa yoo naase. Magaalarraa waa jallaaba dhaqan jallaaba horiitti gurguran. Dhayinaani dibicha tokko arkee dibicha bitatee maallaqa isaa keessa kaayatu arkinaan attichi tokko namicha kanarraa maallaqa hataa jee bira dhaqe. Dhaqeeti miila isaa jala lafa dha'e namichi oggoo ol qabu maallaqa keessaa fuudhe horii keessaa fuudhe achi garagallee addee hirannaa jennaani ati maal dalaydee na hojii hirattaa jeen atis waa dalagii hootture jeen. Hayyee anilleen dibichuma kanaan namicha kana jala deemee ataa hoottu jeerree. Namichi waa quba qabaa dibicha haadatti dha'ee harkisaa deemaa jira. Kuni duyda duuba deemeeti haada irraa baasee dibicharraa ifi kaa'ee ati dibicha fuudhii deemii jeen namichi dibicha fuudhee gabee kute. Namichi osuma harkisuu yogguu ol garagalee gallaalu nama arge. Maaliin deema jennaan us jeen ani abaarsaan qaba hoggi namaan taa hoggi dibichaan taa'usii jeen. Sii miti ha abaarsa qabu ana hasibitee jeeti haadarraa eekee gadhiise dibicha. Namichichi deemeemma gattaa'eeti itti yaade dhiiroo yooniin akkana galee jaartillee nakkaati manaa dibichaan bita jeetiin deeme horii hagana keeshaafi kanaan magaalaa dhaqee bituun qabaa jee yogguu magaalaa dhaqu namichi kaan ka dibicha fuudhe dibicha magaalaa geesseeti haadatti hidhee magaalaa bira taa'aa jira. Bira dhaqee dibicha reefuu bitanii beekaa laale ni arge. Isaan as dhufee as dhaabbate biraachi deemee laalee kana deddeemeeti gurra isaatti achi je'ee anilleen si baree kasin beeyne si haa bituu jeen. Si bare dubbiin akkasiitii dhiifama ga'anii Oromoon numu makmaaktii fi makmaakeen irra laalinaadha. Aganumaan jechuu barbaada galatooma. Argamuu keenyaaf gammachuu natti dhaga'ameen ibsuu barbaada. Sababiinsaa qeerroon Oromoo hedduu wareegame barataan Oromoo hedduun wareegame yeroo darbe keessa yeroon darbe sun barri darbe sun baratti maanguddoon keenya safuu dhabee dhiitamaa ture waan ta'eef jechuudha. Gama biraatiin kanan itti deebi'u gama waa'ee keenyaati waa'ee keenya jechuun waa'ee artistoota keenyaati. Artistiin Oromoo dabballee Oromooti, tika Oromooti, waraana Oromooti. Dabballeen fedhe yoo Oromoo ganee ala kana on jedhu artistiin Oromoo faayidaadhaan hin bitamu hin gurguramus gorsaadha malee gorfamaas miti. Yaadota dura ka'an dubbisaan ture. Yaadichi hojiitti hiikame gaariidha. Baay'ee bareeda. Garuu atileetota Oromoo illee ofitti maktanii maaltu barbaachisaaf yoo akkam goone gara furmaataatti deemna kan jedhu immoo otoo akkasitti Dr. Darajjee Garafaa irra deebiidhaan laaltanii waan san yeroo bira fiddanii gaarii natti fakkaata. Jaalli kiyya tokko achi akka kaasetti barsiisaa herreegaa fidanii aadaaf turizimii irra kaa'u. Waliin hoggana waajjira fayyaa godhu. Waliin argu. Kana gochuudhaaf akkamittiin jijjiiramaa egeree Oromiyaa, egeree East Afrikaa, egeree Itoophiyaa boru, Itoophiyaa ishii
eenyummaa saba tokkoo mul'istu sana osoo hin taane biyya sabaa fi sablammiin 86 keessa jiru keessatti official languagein afaan tokko ta'uun salphina ofittummaa dalle. Hayyee gaa ta'u isa kana artistoonni Oromoo borullee iftaan illee itti yaada. Deebiin gaaffiin kaleessa ijoolleen keenyattiin kaasle kaan hin deebine jechuudha. Finfinneen kan keenya jenna malee homtuu wanta as keessaa qabnu hin jiru. Hin jiru. Giddugala aadaa Oromooti jedhama malee kun waajjira nama dhuunfaati. Fakkeenyaaf sagantaa yeroo darbe irratti hawwiin asitti qopheeffatte artistii Oromooti. Eeyyamamuu fi qaba ture. Haala kanatti kan hojjetu. Guddinaaf salphaadha. Dursa nutumti yoo falaallu guddachuun salphaadha jechuudha. Maaliif qabeenyi Oromoo bal'aadha waan ta'eef faayidaa qofaa miti kan nuti barbaannu. Kamiyyuu waan artistii Oromoo fideen injifannoo saama. Maqaa artistii Oromoo fi maqaa barataa Oromoo sirriitti itti yaadamuun baay'ee murteessaadha. Gama biraatiin gama atileetotaatiin abbaan qabeenyaa lafa naanneffate itti ijaarrate ijoolleen atileetiin Oromoo fiigicha atileetiin Oromoo keessatti hirmaanne argineerra 15ffaa bahu 20ffaa bahu 50 bahu. Jabina ijoollee keenyaatiin addunyaa irratti osoo isaan mul'isanii humna ijoollee keenyaatti humna atileetota keenyaatti kan ammoo atileetonni hedduun ragaadha. Biyya garaagaraa irratti hirmaatanii waa bitatanii galuudhaaf yoo jedhan heeyyaman qabanii jechuudha hin danda'an. Kanaaf bakki ijoolleen keenya tireeningitti goon atileetota lafaa dhufan kophee takka takka illee yoo bitaniif ulfina malee salphina miti. East Afrikaadhaa fi Afrikaaf illee utubaadha jechuudha. Moofaraan asumatti tireeningii godhee kun ijoollee keenya rakkisaa jira. Miti jiran. Qilleensa keenya Oromoo dhufeet itti fayyadamaa jira jechuudha. Kanaaf innis itti yaadamuu qaba. Diddu taanaan namni Oromoof hin taane ulfaadhaan kabajaa argadhaan isinis jabaadhaa yaadni akkanaa mariin akkanaa kun itti fufuu qaba. Miidiyaaleen nutis isin waliin jirraa jabaadhaa isinis nu waliin jiraadhaa jechuu barbaadeen ulfaadhaa galatoomna. Kan biraa immoo walumatti qabdee dhuftee jedha. Sirbuma tokko qofa odoo guyyaa tokko haasa'anii wanni hin dhumne jira. Sirboonni uma takka irratti Hancaalaa Bultumee jechuudha dandeessu duubatti deebine waa'ee michuu baay'een qaba. Isa qofaa motani sirba jaalalaa keessaa amma fakkeenya fananjiti kaasanii san fixuun hin danda'amu. Waa'ee sirba tokkootiyyuu guyyaa tokko haasa'uun hin danda'ama. Kanaaf yoon balleesse dhiifama naa godhaa jechuun barbaada jechaadha asirratti. Lammaffaan dhugaadhuma haasa'uudhaaf odoon humna qabaadhee ani artistoota Oromoo kana caala akka badhaafamuun irra jiru jechi waan dhuunfaa keessan galu garuu humnuma argame recognitionin odoo isinii kenname kana humaa wanna jedhamu muti jechi kanarratti irra deebi'uun barbaadu. Kan asumatti hooggantu hiriyootuma kiyyas sa'aatii I think sablan as jirti natti fakkaate. Sa'aatii tokkoof sululta irratti koo fiilmii hojjenna jennee dhaqnee maal eessaa dhuftan isteetii kana keessa akkamitti galee sa'aatii tokkoof hidhamneerra. Gincii dhaqnee fiilmii argisiifna jennee sa'aatii yoo barbaachisaa ta'e immoo fiilmii tokko irratti illee sa'aatii tokko qofa odoo hin ta'in guyyaa tokko haasa'amu waan barame akkasitti ivaaluweetii qopheessati akkuma beekumsaatitti qofa odoo hin ta'in akka nama laalu tokkootitti dhufnee irratti hirmaannaa jechaadha. Har'a garuu akkuma balleessee mariin akka ignaayitir ta'u barbaadame jechuufan ka'e jechaadha. Kan bira kuni kaa warra as keessatti ka'edha. Kan bira fedhiin numti akka nu badhutti ka'an ilaala. Akka nu badhutti intarastiin karasiis jiru, intarastiin qaama mootummaa biraayis jiru dhugaadhuma haasa'uudhaaf filannoo jettan malee filannoon gana
filannoon odoo mariin dhufeetuma immoo addisuun ibsuu danda'a. Isaan itti dhaqnee dhiyeessinaa isaan immoo waan tokko hin godhu jedhee tayyaadaa jechaadha. As keessa sorri jiran asumatti wanni murteessan hin jiru. As darbee immoo wanna deemus immoo isaan ittiin dhiyeessu jedhee tayyaadaa booda immoo wanni isin kaastanii dhufu. Garuu wanni hin beeku akkasumatti maalinni isin rikognaayizii gochuudhaaf gubbaadhaa amma dakaatitti ani rakkina argine. Qotee bulaa Oromoo qofa odoo hin ta'in qotee bulaa Oromoo qofa odoo hin ta'in hundumtiyyuu rakkina jira jechaadha. Garuu immoo wal amansiisuun nurra jira. Akkamitti furuu dandeenya? Akkamitti furuu dandeenyaan jedhu irratti mariin barbaachisaadha jedhee sana manaan akka dhuunfatitti jechuu kiyya. Mariin barbaachisaadha. Deddeebistanii kaaftan amma bakka tokko tokkotti irra deebi'uun barbaada jechuudha. Odoo akka fedhiiti naayit kilabiin manni fiilmii har'uma odoo baname mashruum godheetuma odoo bulee hundumtiyyuu akka ta'e ani baay'een gammada. Garuu sun akkasitti qabatamaan ta'uu danda'a. Oduma suniyyuu ta'e hin ta'a. Kana hon jedhu garuu irratti mari'annee soolishinii kennuun dirqama jedhee tan amanaa. Amma as keessaa wanni nu hin hubanne wanni isin kaaftan hedduutu irra jira. I think innullee amaneera kana dhaqee poolisiitti geeddara mucaan tokko amma wannoon qabachuu hin danda'u. Kana addisuun imtillee mari'atu malee gochuu hin danda'u. Ana garuu natti toleera. Kana hin qabne jechuun garuu ispoortii an duratti abbootiin keenya waan ta'uu muti waan baay'ee godhama mootummaan akkamitti godhan jedhu. Kara dhumaatitti deemaa jira sa'aatiinis waan hin jirree fi waa'ee afaan Oromoo. Waa'een afaan Oromoo afaan federaalaa akka ta'u kana isaan murtilee isaanis akkuma keenya muufii qabu. Achumatti waan dhalateen hiriyoonnumti keenya miidiyaa irratti baanii addisuu yoo natti fakkaatu. Maaliifan kana kaasee isaanis durumaan iyyuu muufii qabu. Achi keessatti rakkinni dhalate jedhamee waan qameef hokittiin isaanumti waan wal lolaniif miidiyaa isaati irratti baanii maal jedhan isaani addisuu gajii Oromoo gajii madab jedhanii kana fuulduratti I think 100% waan jedhamu parsantii dhibbanitti amanaa warrumti guun illee gochuu akkasumatti garuu har'uma kaatee maaliif seera mootummaa irratti wanni jiru maal jedha naannoon hunduu itti amanuu irra jira jedhama. I think hoggaa nama sossoban ani akka fakkaata. Naannoon tokko yoo tole hin jenne hokittiin immoo seera kana cabsuun nurra jira malee warri immoo akka cabu warri barbaadan hedduu jira baay'ee. Harka tokko hayyoonni Oromoo sirni federaalaa kun cabuun irra hin jiru jenna. Deebiin jedhu suni baay'eetti mari'atamuutu irra jiraadha. Jechuu anan barbaade maalinni afaan Oromoo afaan federaalaa gochuu irratti fedhiin hedduu jira. Gubbaadha amma dakaatitti. Garuu immoo seera kana keessa wanni jiru maalinni amaan jira. Waa'ee mattaawaqee amma kaaftan. Amma asuma keessa ta'ee hoggaanii sa'aatii wannoo irratti ilaalu. Shaggar FM maal jedhee gabaase 2000 mattaawaqee yaala higgi tasattoolan isin immoo maal jettan mattaawaqee hin qabu. Kontroversiin biyya kana keessa jedhanii guyyaadhaan barreeffamaa jira jecha. Mirgan qabdanii jechaa hin jiru waan jechaa jiranan isinitti maal. Giddu galeessaa ODP irratti mari'atee murteessee sagantaa isaa keessatti inkalkeet godhe. Federeeshinii kana cimsuu keessatti tokkummaa sabaaf sablammii biyya kanaa fiduu keessatti uummata Oromoo bira darbee sabaaf sablammoota 29 ol ta'u miti. Sagantaa siyaasaa keenya keessan turre sagantaa siyaasaa godhanneera ejjennoo godhanneera. Paarlaamaattis kanaaf hin qabsoofna mana marii addawaawii keessattis hin qabsoofna qabsoodhaan waan baay'ee deeffachaa jirra waan ta'eef waa'een afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'u tiraakii faayidaan inni sabaaf sablammoota biyya kanaatiif illee fidu federeeshinii kana cimsuu fi biyya Itoophiyaa jedhamtu kana tokkummaadhaan dhaabuu keessatti afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'uunsaa hiikoo guddaa qaba kan jedhu amantaa cimaa qabna ejjennoo cimaa qabna kan ammoo ejjennoo qofaan itoo hin taane qaama dhimmi ilaallatuuf dabarsinee hordoffii irra kan jiru ta'uu isaati infoormeeshinii isaa akka qabataniif. Quba wal qabaachuu dhabuurraa kan hafeen alatti injiinar Taakkalee Uumaafaa ganamas galgalas yeroo shaayii wajjiniin dhugu faayidaa uummata Oromoo Finfinnee keessatti kabachiisuudhaaf keessumaa immoo qonnaan bulaa kanaan dura dhiibamee Finfinnee keessaa bahaa ture Oromummaan magaalummaan alatti hojii gurguddaa hojjetaa jiru hojiin gurguddaan sun bu'aan inni fidu walumaan ilaala kan godhuu qabnu gargaaru wajjiniin dhaabbachuudha. Duulli injiinar Taakkalee Uumaa irratti gaggeeffamaa jiru duula biraa isinitti hin fakkaatin. Waa'een faayidaa addaa Finfinnee waa'een maaloo jedhamu sun paarlaamaatti dhiyaatee maalitti dhiyaatee sun deeminiin asitti murtoo kaabinee mootummaa naannoo Finfinneetiin intarestii Oromoo eeguun haalitti danda'amu. Dogoggoroota kanaan dura uumaman akkaataatti sirreessuun danda'amu yaada keessa galchaniitu halkanii guyyaa hojjetaa jiru hooggansi magaalaa Finfinnee. Kanaaf immoo wanti hundi miidiyaatti dubbachuuf nama rakkisa. Andaataa isinitti himu yoo barbaadan nu amanaati nu wajjiniin dhaabbata asirratti dubbannee waadaa gallee daataa dubbadhee maallaqa dubbadhee deemuu hin danda'an
yoo trust nu gootan yoo hoggansa tiim lammaatti amantan yoo hoggansa Dr. Abiy Ahmeditti amantan yoo hoggansa Injiinar Taakkalee Uumaatti amantan garuu dhugaan isinitti hima nu gargaara nu faana dhaabbadhaa pireesharii gubbaaf gajjallaa jiru sana waa hunda cunqursaa waggaa 150 jala turuun rakkisaadha. State concept sirkaa balleessa. Xiinsammuu keessi buta. Yeroo mootummaa taatu immoo dhibbatee turuuzii tokkoon hojjeta. Gaafa qe'eetti deebi'u immoo hooggansi waliin uummata kanaaf maal goona dheet sadarkaa eliitiitti turuuzii mataasaa qaba. Artistiinis turuuzii mataasaa qaba. Akkamittiin hooggansa koo gargaaree ceesisa. Atileetiinis dhugaa mataasaa qaba akkasitiin hojjeta oolu. Keenya immoo hundumtuu gabaatti ba'amee miidiyaatti ba'amee awwajamee dubbatamuu malee hin ta'u. Kanatu nu rakkisaa jiru. Namni nu maa jiru Finfinnee dabalatee faayidaa nama biraa waan tuquuf immoo achiin isa bidda biraa jira. Baay'ee ulfaataadha dubbiin kun. Kanaaf kana tumsumaan adeemnu, amantaadhaan adeemnu, quba wal haa qabaannu, wal adeeggerru, waliin haa dhaabbannu, mirgi oontariitti deebii argatanneeti kan hin amannu. Giddu galeessatti deebi'uu qaba. Itoophiyaa biyya jedhamtu kanayyuu harka isaatiin xafaxafee bocee kan hojjete Oromoo waan ta'eef Oromoon Itoophiyaa hoogganee Oromoon Itoophiyaa hoogganeetu gaaffii qabu sana hooggansa biyya kanaa kennaa deeffatanneeti kan amannu. Kanaafis qabsaa jirra deeggarsa keessanii waliin qabsoofnee waliin ifaajnee kana fiixaan baasneerra. Amma ta'e boqonnaa tokko arguu dandeenyeerra. Kana taanseemu wanta zirzirii nafe immoo hin deebi'a. Gaaffii waggaa 150 jira. Badii waggaa 150 jira. Anji'a jaajia torba dura akkuma Hacaaluun jedhe dhugaadha. Bilbilee waan madda ture Hacaaluu. Silashii bilbilee waan madda. Daraartuu bilbilee waan madda. Waldaan artistoota Oromoo takka nurraa adda bahanii hin beekan. Garee biiftuu dabalatee Maamud Qopheefaa dabalatee nuyyuu gargaarsaaf isin waamataa turre miti akkamittiin gargaaruu dadhabdan jettanii amma nu komattu. Humna sanarra geenyee harki keenya maal keessa akka turre waan beekamuuf jechuudha. Nama miiliyoonaan lakkaa'amutu nurkaa buqqa'ee rakkatee daa'imni kaampii keessatti inni ta'e isaaf maallaqa waliin kadhachaan turre deeggarsa keessan gaafanne. Waliin fiignee fandii rees goonannee Silashii faa taane Ibrahim Jeelaan faa taane kanaan waliin rakkachaa ture. Nutuu deeggarsa keessan gaafataa ture. Deeggarsa dhaabbannee waliin tarkaanfachuu dandeenyaadha kaayyoon waltajjii kanaa malee waa'ee filannoo isin sabbakuu miti. Waa'ee filannoo isinitti himuu miti. Waa'ee paartii waa'ee murnaa siyaasaa asirratti dubbachuuf miti. Inni yeroo isaatti iddoo isaa eeggatee hin danda'amu. Warra hooggansa jaarmiyaalee siyaasaas waamnee waliin dubbannee waliin morminee wal falminee kan Oromoodhaa tolu as keessatti dhiyeessinee walii galuu kan irratti waliin galle immoo garaagarummaadhaan addaan ba'uun hin danda'amu. Garuu haalli qabatamaan amma dhaabbachuudha. Quba walitti qabuu miti harka keenya wal qabachuu danda'utu nurra jiraataadha. Artistiin, atileetiin, jaarsi, jaartiin hundumtu jechuudha. Oromoon akka ce'u barbaannaan nuyi wal gaarreeffannaa gamaaf gamana jiru. Amma aartii keessaa poolitiksiin akka jiru akkasumatti hin hubadha. Inni fiilmii isa muuziqaa, inni muuziqaa isa diraamaa, inni diraamaa jira akka Oromootti. Kanaaf tokkummaa Oromoo immoo inni dhirsii fi niitiin waliin dhaabbanna kan jedhu yaada wal jijjiiruuf kan waamame ta'uusaa lapheeraa hubadhaa. Waltajjii qajeelummaadhaan waamame ta'uusaa hubadhaa. Malee asitti dubbannee murna tokko deeggartanii kan biraa balaaleffattanii tokko jajjanii tokko immoo arrabsitanii injifannoon akkasii hin argamu hin beeknan. Finne waan biraatii miti. Ituu namni as keessa jiru kun ogummaa isaatiin nu bira dhaabbachuudha baateeti taakkuu tokko fuulduratti deemuu hin dandeenye. Kun baay'ee gaariidha. Waadaan yeroo adda addaa waltajjii irratti galamee jira. Sirriidha. Hawwii guddaa qabna artistii keenyaaf, hawwii guddaa qabna atileetii keenyaaf. Atileetii qofa otoo hin taaneef Oromoon jireenya qananii akka jiraatuuf, beela'uu keessaa akka ba'uuf, dhabuurraa gara argachuutti akka ce'uuf kanaaf halkanii guyyaa ifaajaa jira. Kanaaf halkanii guyyaa xaaraa jira. Garuu immoo wanti hundumtuu mana ofiittuu namaan guutu. Siyaasa biyya kanaa siyaasa Itoophiyaa kompleeksii kana ta'e keessatti dhiisnaan manuma mana keenyatti galiuma keenyatti qe'ee keenyatti waanuma irratti abboomnu mataa isaatiin illee wantoonni nama rakkisan baay'een akka jiran hubachuun baay'ee irratti waliin dubbachuun waliin haasa'uun barbaachisaadha kan jedhu fudhachuun baay'ee gaariidha jechuudha. Kanarraa ka'ee beekamtii kabajaa wajjiniin ol qabatee kan kaastan inni yaada sirriidha. Amma danda'ametti dura dhiibbaa adda addaatiin cunqursaa gama siyaasaa gama diinagdee gama hundaan Oromoo cabsuudhaaf geggechuudhaan rakkina safar gochaa akka turan hin beekne. Saansuuriin maal kan isaa gadiitiyyuu. Amma sun akka inni dhabamu qabsoo keenyaan taasisuun injifannoo guddaa tokko isa lakkaa'achuu danda'utu nurra jiraata. Appreciate gochuu danda'utu nurra jiraata. Artistoonni Oromoo kaleessa haalli siyaasa biyya kanaa isaan dhibee biyyaa baansuun kabajaan ulfinaan biyyatti simatamuun isaanii
akka jalqabbii gaarii tokkotti dubbatamuu danda'utu irra jiraata ka'uu danda'utu irra jiraata. Inni kan jedhu kan asitti yaada kaasnee wal gargaarree waliin ijaaramnee itti deemuun kan danda'amu ta'uusaa kaasuu fi amma humnaatti garuu tokkoffaa danqaan irra ture sun artistii qofaaf otoo hin taane namni as keessa jiruuf uummanni Oromoo qabsoon biyya keessa iddoo adda addaa kan turan siyaasa baqannaa gaggeessaa kan turan qabsoo hidhannootiif gammoojjii biyya ormaa keessa illee qaamni rakkataa ture kun qabsoo biyya keessatti gaggeeffameef wareegama kaffalameen kabajaan ulfinaan biyyatti deebi'ee simatameera. Kun waan guddaadha. Jalqabbii tokko isteeppii guddaa tokko gara fuulduraatti deemuudha Oromoodhaaf. Isinitti hin fakkaatiin waggaa 5 waggaa 6 narraakoo namni akkasittiin walitti siqee walitti mari'atee wal qeeqee balaa wal irratti buusee nagaadhaan deebi'ee galuu danda'a. Hin danda'u rakkina keessa turre gabrummaa keessa turre waan ta'eef hundumti keenya iyyuu waliin. Har'a garuu sadarkaa kanatti atis inni kursii irra teesse anis jedhanii walitti dubbachuu danda'uun akka Oromoo tanaaf ifa wayii arguu jalqabu keenya natti argisiisa. Kana olitti immoo kana guddifachuu kana kunuunfachuu waliin dhaabbachuu danda'utu nurra jiraata kan jedhu sana akka yaada tokkootti fudhachuun kanatuun tuffatin waan ofiifin waan ofii ijaar mana ofii ijaarranne kanatuun tuffatin isa kunuunsuu isa cimsaa deemuun baay'ee murteessaa akka ta'e fudhachuun baay'ee gaariidha. Kana alatti garuu keessi jijjiiru namoota muraasarraa kan hafe namni hundi dhama'ee xaaree hojjetee maallaqatti baasee ammi miilli isaa qunca'utti deeme eggii hojii aartii bareedaa hojjetee booda rispoonsiin isaaf kennamu gahaa miti. Haamileen isaaf kennamu illee gahaa miti. Haamileedhaan olitti immoo bu'aa sammuusaa sana kalaqanni uume sana gurguratee ittiin jiraachuu hin danda'u. Kanaaf waan uummata kanaa tolu, waan saba kanaa tolu, waan saba kana tarkaanfachiisuu danda'u fiilmiidhaan, diraamaadhaan, walaloodhaan, kitaabaan barreessee ka'ee waan qabullee achirratti eggii gumaachee booda deebi'ee beelaa deebi'ee rakkata. Dhukkuba kana fiilingii isin dhukkubsu kan anas na dhukkubsa natti dhaga'ama. Garuu immoo adeemsi kun akkasittiin itti fufuu danda'uun irra hin jiraatu. Akka itti furamu hojjechuu danda'utu nutu artistoonni Oromoo, atleetonni Oromoo cunqursaa uummatni Oromoo keessa ture. Oromoo irraa waanjoo gabrummaa kana kanaaf hin dhaabbadhee dubbachaa jira. Gumaacha ulfinni guddaan isaa malu artistiin Oromoo hin hidhamin, artistiin Oromoo hin dararamin, artistiin Oromoo ija gadheedhaan hin ilaalamin hin turre biyya kana keessa. Jiradhee ilaaluun na rakkisa nama muraasa irraa kan nafe jechuudha. Namni muraasni asis achis kan dhaabbatu dhabamuun isaa jiraachuu danda'a ta'a. Garuu baay'eensaa artistii fi atleetiin as keessa jiru artistummaa fi atleetummaa isaa caalaan jaallee qabsooti jedheen fudhadhan. Qabsaa'ummaa isaa turra madaalli naa kaasa. Falmiinni qabsoo Oromoo keessatti taasisetu madaalliin isaa caalee natti mul'ata waan ta'eef kana sirriitti fudhachuun rakkina Oromoo aartiidhaan mul'isaa turtanii rakkina Oromoo dirree atleetiksii irratti akka gootichi Faayisaal guddaa goone injifannoon kun kan keenyaa jennee jalqaba. Injifannoo kana itti xaarreerra itti dhamaaneerra injifannoo kana kan tiimii ta'e tokko hooggansarra jiru carraa argateetu hin taane kan dawlata kanaayyuu mitenneeti kan amannu. Wareegama dhalootatti darbutu walitti da'amee kana fide malee murnaan siyaasaa injifannoo kana fudhachuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Gareen hawaasaa tokkos injifannoo kana qofaatti fudhachuu hin danda'u. Hundum keessa kanarraan nu ga'eera. Boqonnaa kana wareegama abbootiin keenya akaakayyooliin keenya kaleessa kaffalaa turaniif qeerroon ganamaa kaffalaa turan sana yaadachaa kaleessas kan kaffalamaa ture sanaaf ulfina gahaa kennaa kan ammoo akka inni duubatti nu jalaa hin deebine akkamittiin cimsinee dhaabbanna kan jedhu irratti walii galuudha bakka kan keenya injifannoo keenya fiixeedha amma fiixeetti hundi keenya gumaacha keessaa qabna dhaloota guutuutti wareegame waan ta'eef kana sadarkaa sanatti qabannee qabachuu qofa immoo otoo hin taane kana caalaatti akkamitti ceesisuu dandeenya kan jedhu itti yaaduu danda'utu nu. Atiin qilleensi faallaa keenya nutti dhufaa jiru qilleensa cimaadha booda ditteelii isaa isinii kaasuu hin danda'a. Inni kan biraa Oromoon Itoophiyaa uumuudhaan alatti aartiima Itoophiyaa jedhamu kana istaabilish kan godhee istaandaardii isa olii xaaraan Saahilee Dagaagootiin alatti waa yaadamu natti hin fakkaatu. Muuziqaan Itoophiyaa jedhamu kun Xilaahun Gassiseetiin alatti waan yaadamu natti hin fakkaatu. Litereechariin Itoophiyaa jedhamu kun istaandaardiin isaanaaf barreeffamoota Ba'aaluu Girmaa natti fakkaata. Walaloo afaanuma Amaaraatiin afaan biraatiin babarraa'u kan utuu Looreet Tsaggaayee Gabramadiin fa'aa istaandaardii isaa achi fiixeetti baasanii hin keenye ta'eeti litereechariin Itoophiyaa jedhamu kun hin jiru baay'isoo. Disipiliinii garaagaraa kaasuu dandeenya. Gama fakkiitiin, gama diraamaatiin, gama maaliitiin waa baay'ee lakkoofnee tarreessuu hin dandeenya. Tarreessinee iyyuu hin fixnu.
Kanaaf Oromoon Itoophiyaa kana bocee ijaaree yemmuu jennee dubbannu lafumaa kaanee onneedhaan waan dubbannu otoo hin taane waan lakkaan waan ragaan lakkaa'ee nutti kennuu danda'u waan arkaayivii keessaa qabnu waan barreeffamee jiru kontribiishinii Oromoonni godhan irraa gootummaa sakaleessa dirree waraanatti godhame caalaatti waraana artiitiin godhamu keessatti sochii artiitiin godhamu keessatti Itoophiyaa biyya jedhamtu kana mul'isuu keessattuu aadaan keenya dhiibameera maaloon keenya dhiibameera jennee kan boonyu otoo hin taane akkuma siyaasa kana giddugaleessa isaa qabanne dirqama keessanii kun isintu sheeppi godha isintu gaayid godha aadaan Oromoo Beeraayi Tiyaatirii keessatti Agar Fiqir Tiyaatirii keessatti Itoophiyaa Bahal Maakalii keessatti ijoo ta'e akka inni mul'atu godhuun namni sii godhu hin jiru akkuma siyaasa Oromoo giddugaleessatti deebisne sana namicha raakiloo dhaqe sun qobaasaa taa'ee dantaa Oromoo deebisisuu hin danda'u walta deebi'u kan jedhu sana dhaabaa isinis warra atileetiksii amma Afrikaatti hoogganuu jalqabdeetta kanaaf Oromiyaan dirree atileetiksiiti atileetii irra jiraata jechuudha Itoophiyaa duwwaadhaaf miti Afrikaan illee hoogganuuf karaa daraartuun faan jalqaban sanaan cimeetti fufuu danda'utu irra jiraata kan aartiis karaa wal fakkaatu Diraamas dhaqanii qabachuun gaarii namni namatti hin kennu waan kana kaameeraa fuulduratti dubbachuun xinnoo nama rakkisa malee qabsaa'aniitu fudhatu jechuudha. Qabsaa'anii fudhachuu jechuun immoo dirree asii walitti dubbannu qofa otoo hin taane pilaatfoormii adda addaa jira. Waldaan artistii Itoophiyaa jira. Waldaan atileetiksii Itoophiyaa jira. Federeeshiniin adda addaa jira malee kana booda seentimentii waggaa 150 ittiin qabsaa turreen qabsaa'uu hin dandeenye. Muuziqaan keenyas, aartiin keenyas, diraamaan keenyas dhiibamuu fi cunqursuu uummata Oromoo waggaa 150 dubbataa ture sana ammas dubbachaatti fufuu hin danda'u. Amma immoo Oromoon akka itti hoogganuu danda'u argisiisuu danda'utu nurra jiraata. Addunyaanis ragaa bahaa jira waan ta'eef inni gootota keenyaaf haa ta'u Abbabee Biqilaafaatu waan sana disprove gochuu jalqabe seenaa Itoophiyaa biyya kanaa keessatti. Oromoo jechuun kan waa diigu, Oromoo jechuun kan lola jaallatu, garuu Oromoo jechuun injifachuu akka ta'e kan agarsiisan atileetota keenya. Gurraachi jalqaba olompikii irratti miila duwwaadhaan maaraatoonii injifate Oromoodha. Kanaaf nuyi piraayidii sabaaf sablammoota Itoophiyaa qofa otoo hin taane piraayidii uummata gurraacha hundaati jennee maaf hin sirbinu? Diraamaa sana agarsiisu maaf hin hojjennu? Fiilmii sana argisiisu maaf hin hojjennu? Seentariitti deebisuun baay'ee murteessaadha. Dubartiin jalqaba gurraachi jalqaba olompikii irratti gooldi medaalii moote Daraartuu Tulluudha. Danda'utu nurra jiraata kan jedhu sirriitti fudhachuun gaariidha. Waa hundaa olitti boqonnaan marra geenye irraa kaane waan garaagarummaa kana qilleensa utuu hin taane mul'ata isa guddaa isaa akeekuu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Assaayimentii guddaatu nurra jira. Qabsoon waggoottan darban gaggeeffamaa ture kun nu dadhabseera, nu butucheera. Artistoota keenyas, atileetota keenyas hunduma keenyayyuu ifaajii guddaa keessa nu dabarseera. Garuu ammas karaan nu irratti sirriitti sirnaan hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Dhimma Oromoo qoqqoodurraa of qusachuu danda'utu nurra jiraata. Waa'ee murnaarraa of qusachuu danda'utu nurra jiraata. Nus namoonni siyaasa hooggannu kun hanqinooti kaleessa qabnu maa inni gatteenye ilaalaa jira. Ilaaluu qofa otoo hin taane kallattii aadaan keenya, duudhaan keenya jaane siyaasni Oromoodhaa akka inni ammayyaa hojii gurguddaadha hojjetaa kan jiru. Hojii guddaadha hojjetaa kan jiru. Kanarraa kan ka'e waa'een dhugaa nu waliin beeknu jirra warri barcumarra jiru tokko isin hin qaanfachiisu. Boqonnaa amma irra ga'e irraa sababa dogoggora keenyaatiin taakkuu tokkollee qabsoo bilchina qabu, imaammata bilchina qabu karaa amattiin as geenyeen kana caalaatti fuuldura nu tarkaanfachiisuu dandeenyuun hojjetaa jirra. Maal hojjechaa jirtu jettanii natti himiwattan isinitti himu. Hin dubbadhu. Hojii kaleessa jirru hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf ji'a 7 ji'a 8 irraa nama maqaa isaa dha'uudhaaf namni hundi hollatu hooggansa Oromooti Xalayaa Masmara kun maaliif nun boonsu maqaa isaa dha'uudhaaf kan namni sodaatu kan kaleessa harkisaa harka Oromoo hidhee ijoollee miti. Qabsoo nuti gaggeessine miti waan lakkoofnee asiin gaanne kana nutti baay'ate ta'ee irratti daddabalame ta'ee irraanfanneetu deebinee wal komachuutti deebina. Deebinee quba walitti qabuutti deebina. Kun nun deemsisu. Baay'ee murteessaadha kan jedhu kaasuudha. Waa hundaa olitti Oromoon waan miidhamaa turee fi Oromoon waan rakkachaa turee fi waan cunqurfamaa turee fi institushiniin hundumtuu faallaa isaatti fakkaata. Kanaafidha waggaan 150 iddiriinis, qabaleenis, waradaanis, kaabineenis, pirezidaantiinis hundumtuu faallaa isaatti fakkeessee lafa kaa'eera. Amma orienteeshiniin kun jijjiiramaa waliin rakkachaa jira. Anis fiiliingii isaatu keessa koo jira waan ta'eef nuyi fi isin kan jedhu kun Oromoo keessaa dhabamuu danda'utu irra jiraata kana booda.
mormuu falmuu waa tokko buqqisanii karaarraa maqsuu otoo hin taane gara ijaaruutti deebi'uu danda'utu irra jiraata. Akkamittiin namicha kana cimsa akkamittiin jedhu malee redikul godhuudhaan hin ta'u adeemsa maal kan jedhu sun is a sort of resistance dha jechuudha. Iddoo kaleessa turre keessa jirra jechuudha. Aartiin keenya dunquqquu kana keessaa Oromoo baasuu danda'utu irra jiraata. Yoo karaarra deemnus ilaallannee utuu hin deemin yoo gufuun nu dha'e gatii Oromoo ta'eef na dha'e kan jedhu meentaalii gufuun na fuuldura jiru kun of jalaa buqqiseen karaa diriiraa godhee fuulduratti ce'a. Galmi koo ifa bilisummaati kan jedhu sana laphee tokkoon daa'ima keenya keessatti laphee sammuu keenya keessatti laphee keenya keessatti qabannee waan deemnudha malee waan namni akka shaqaxaatti namaa lakkaa'ee kennu miti. Kanaaf aartiin keenya atleetiin keenya feetiin biyya kanaa jaallattanis jibbitanis harka Oromootaa jira. Abiyyi yoo inni milki dhaqeessan tuqufa. Maaliif seenessuu sobaa waggaa 150 nurka jira. Amma mee wanti hundumtuu seetaappiin isaa maayini kunoo jennee turre. Oromoon biyyee bulchuu hin danda'u jennee turre kunoo nagartanii. Eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe nama manaatu buqqe. Eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe nama manaatu du'e. Eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe walitti bu'iinsa akkasiitu uumame. Eega Oromoon biyya bulchuu jalqabe kanatu ta'e. Propagandaan kun gaafa irra deddeebi'amu sammuu namaa keessatti Oromoo keenya keessatti sakaleessa dheebuu bilisummaa qabu keessatti illee yaadni inni uumu maa inni wanti kun kan jedhu gara sanatti confusionii sanatti geessa. Confusioniin sun immoo nama ta'e murnaa ta'e tokko tiimii ta'e tokko adda baastee akka itti rukutu si godha. Diinni immoo Oromoo akkasitiin cabsaa ture. Ajeelchuu fi sirreessuun dhimma murnaa miti jechuudha. Dhimma qabsoo Oromoo diffeenni godhu akka ta'e sirriitti sirnaan hubachuun baay'ee barbaachisaa baay'ee murteessaadha kan jedhu ilaaluuf kaasuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf amma garuu sanaan olitti harka caaluu sagalee Hacaaluu dhaggeeffatu cunqurfamtoonni Itoophiyaa keessa jiran hundumtu Hacaaluun aayikanii qabsoo farra gabrummaa ta'ee waan beekamuuf qabsaa'ummaan isaa suni cunqurfamaa Anyuwaakiifis hojjechuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Kan Oromoo isteeppii tokko fuulduratti ceesiseera kan nu eris dhala namaa kamiifiyyuu sagaleensa sadarkaa gaanfa Afrikaatti sadarkaa Afrikaatti dhagahamuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Nationalismii Oromootiin cause basically causein politikaa baay'eensaa deebii argataa jira jechuudha. Kanaan alitti immoo kan nu gaditti safar godhan uummattoonni baay'een jiru. Biyya keenya keessattis biyya ollaattis jiru waan ta'eef sadarkaa sanatti yaadnee deemuu danda'utu nurra jiraata. Nationalismiin Oromoo nationalismii Itoophiyaatti hidhamee deemuu danda'utu irra jiraata. Maaliif oonaan jettanii sabni guddichi amma Afrikaa influence gochaa jiru sabni guddichi uummatni Afrikaa abdatu hundi filosoofii isaarraa sirna gadaarraa beekumsa sadarkaa sanatti ba'anii outshine godhuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf immoo gama imaammataatiin gama deeggarsaatiin gama maaliitiin waan hojjetamuu qabu akka mootummaatti wantoonni yaadaman jiru sana cimsinee itti deemuun baay'ee barbaachisaadha. Inni kan biraa uummanni Oromoo waan tokko irraan bilisooma. Waa'een siyaasaa waa'een maalii kana caaluun jedhee sakandi godha bilisoomneerra garuu immoo bilisummaan kun kan ammallee garbuma. Namni kiisii keessaa waan qabne namni miila duwwaadhaan deemu dhiyoo isaatti jirutti akka inni fayyadamu bishaan isaatti akka inni fayyadamee hojjetu warraaqsa diinagdee Oromoo kan jedhu sun aartiin keenyas naannoo isaa jiru walitti gurmaa'e Oromummaa isaa sabboonummaa isaa sana diinagdeetti jijjiirudha. Gaafa qabsoo qabsaa'ee waliin du'ee ka'eetu aksiyoonii waliin hundeessee waliin nagadachuuf immoo wal shakkaa iddoo tokkotti. Qabsoo wareegama kaffalchiisuuf wareegama qaamaa wareegama hidhamuu maal kaffalee fixee ka'eetu opportunity naannoo isaa jiru sirnaan itti argisiisuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu qabachuun gaariidha. Waa hundaa olitti aartiin keenya akka dagaagu mootummaan fedhii guddaa qaba. Hacaaluun faan mi'eessituu qabsoo kanaan ta'an ta'eeti utuu hittiiqaan faan hin jiran ta'eeti mee yaadaame qabsoon kun maal akka ta'u midhaan ashaboo hin qabne ta'aa ture hin si'atu ture fuulduratti hin deemu ture dhugaa dubbachuudhaaf. Sana qofa otoo hin taane immoo gaayid godhuuf liid godhuu keessatti qooda guddaadha artistoonni keenya taphachaa kan turan diraamaadhaan muuziqaadhaan ogbarruudhaan walaloodhaan gorsa adda addaa jedha assaayimentii isaa fudhannaa garrama wajjin sila sa'aatii shaayitti dubbachaati kan turre giddugala aadaa kanarraa jalqabee yuunivarsiitonni naannoo Oromiyaa jiran kolleejii modeela ta'an ekspiriyaansii isaanii akkamittiin qooduu danda'u kan jedhu sanatti yaadaa jirra. Assaayimentii kana waliin fudhannee baandii ciccimaa waliin ijaaruu qofa otoo hin taane immoo saansuuriinis higga mangistiidhaan affeeraam namoota ofirratti intini godha malee namni bilisa ta'ee akka inni taphatu akka inni sirbu giddugalli aadaa kun keessanii hanqinoota kanaan dura uumaman kan artiist hawwii irratti kaffaltii raawwachiisan irraa ka'ee sirraa'uu danda'utu irra jiraata. Sirrii miti kun. Poolisii mataa isaa danda'e qaba.
hojmaata mataa isaa danda'e qaba. Hojmaati sun kabajamee iddoon kun iddoo fiilmiin Oromootti mul'atu waan heera mootummaa fi seera biyyattii kana jalatti kan barbaade jejjee kan barbaade qeeqee jechuudha. Addisuun gabaabaadha, dinkiidha, malaaxaadha jedheetu nafiin jechuudha. Kana hundatti dabalee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Artistoonni hooggansa isaanii murnaa siyaasaa isaanii eega hin qeeqne eenyutu nu qeequu danda'a? Nu hojii hin hojjenne jechuudha akkas taanaan. Jaarmiyaan siyaasaa hin qeeqamu taanaan waan jaarmiyaa siyaasaa qeeqeef immoo saansuurditee fiilmiin kufa taanaan sirrii miti kun. Against constitution. Faallaa heera mootummaatis hojmaata akkasii raawwii keessatti aadaa hojii jijjiiruu keessatti injifannoo argame kana amma fuulduratti cehee ititutti uummatatti ija banee argisiisuu danda'utu irra jiraata kan jedhu kaasuu barbaada. Kanarraa kan hafe kan atleetii inspirationii keenya dhugaa dubbachuudhaaf taanan inspirationii keenya Faayisaan Lalisaan gatii Oromoo ta'eef isinitti hin fakkaatin. Dhibbaa wajjin dorgomee dhibbaffaa ba'ee harka isaa qaxxaamursuu dhiisee mataadhaan dhaabbateeti namni garagalee isa laalu jiraachuu dhiisuu danda'a. Injifachuun isaa garuu maal godhe? Sagaleen Oromoo miidiyaa meeqatu interview godhe Faayisaa gaafas booda. Miidiyaa 300 oltu al tokkotti maal godhe? Interview godhe. Faayisaan rakkoo Oromoo miidiyaa idil addunyaa 300tti dubbate. Injifachuun akka inni faayidaa qabu argitanii? Injifachuun baay'ee murteessaadha. Aartiidhaanis injifachuun murteessaadha. Atleetiksiidhaanis injifachuun murteessaadha. Poolitikaadhaanis injifachuun murteessaadha Oromoodhaaf. Bakka jirru hundatti halkanii guyyaa hojjennee faajnee amma dhugaan isinitti mala hiikan qabu. Sabboonummaan Oromoo iddootti masluufummaa keenya keessa dhoksinu ta'uu danda'uun irra hin jiraatu. Kompitanti ta'uu danda'u halkanii guyyaa ifaajuu inaaffaa poozitiif ta'e inaafnee fuulduratti tarkaanfachuu danda'utu nurra jiraata. Gaafa mo'anneef gaafa injifanne addunyaan nu arga jechuudha. Dhugaan keenya ifatti ba'a jechuudha. Kanaaf kan ammoo qabatamaadhaan beeka. Abbabee Biqilaa fuulduratti ba'ee waan injifateef piraayidii gurraachotaa ta'e. Daraartuun fuulduratti baatee waan injifatteef piraayidii gurraachotaa taate. Hacaaluun galma barkumiin ture ko gibbi hamaadha. Anaa dhufuu irratti dubbateera Hacaaluun. Baakisteejii ture gaafa sana. Gibbiin ture gibbi hamaa ture. Gootummaa akkasiitiin utuu inni dubbachuudha baateeti aykanii keenya ta'uu hin danda'u. Yoon du'es nan du'adhee riiskii sana fudhateetu leevalii kanatti hin dhufu taanaan Oromummaan maqaadhaan Oromummaan Oromoorraa dhalachuu qofaan Oromummaan maqaa Oromoo kaasanii dubbachuu qofaan itti deemuudhaan Oromoo ceesnettanii yaaddu taanaan sirrii miti. Sabboonummaa Oromoo lekkatti diffaa hin goonu akkuma itti dubbachuudhaaf of qopheessuu danda'utu nurra jiraata. Aartiin keenyas kana akeekuu danda'utu irra jiraata jechuudha. Injifachuu Oromoon akka danda'u Oromoon akka ijaaru Oromoon biyya hoogganuu akka danda'u Oromoon gaanfa Afrikaatiif falaasamaanis beekumsaanis dandeettiidhaanis ga'umsa akka qabu namoonni as keessa jiran aartistummaa isaanii caalaa namoonni as keessa jiran atleetummaa isaanii caalaa qabsaa'ummaa isaanii Ibraahim Jeelaan faan yeroo rakkoo san yeroo uummatni Oromoo buqqa'u yeroo uummanni Oromoo dararamu takka nurraa adda bahanii hin beekan tireeningii irra dadhabanii dafqa isaanii coccobsaa dhufaniitu maal goona waa'ee uummata kanaa akkamittiin maallaqa walitti qabna kan jedhu kaasu Abrahaam Eelaan faan takka nu biraa adda bahanii hin beekan waldaan artistoota baandiin biiftu Mahammad Qopheen faan lakkaa'amee numu jechuudha. Kanaaf waan waloodhaan finne kan ammoo amma eessa ga'e yeroo inni wanti hundumtuu xumuramee iddoo wal komachuu geenye irra miti lama. Ammas karaa qabiyyuun galanii isaan quba waliin qabanii isaaniin dhoofne salfiin itti aanu keenya dhee kan qophaa'u baay'eetu jira waan ammallee mo'annee amma ta'e dhaloota kanaan dhaloota carra qabeessa taane ifa bilisummaa arguu jalqabneerra ifa kanaa olitti bahuudhaaf immoo carraa guddaa akka qabnu kaasuun barbaachisaadha. Kan waliigaltee adda bilisummaa Oromoo wajjiniin jiru wal qabatee kaastan ummaa yaaddainaa isa akka paartiitti yeroo dubbadhu jibba tokko hin qabnu utuu jibba qabaanne utuu shiraaf ta'eetii nuyi aangoo mootummaa qabanne irra miti akka biyyaatti jalqaba hooggansi keenya Eertiraa yeroo dhaqu Dr. Abiy jaarmiyaalee biraa miti kan inni dubbise dhugaa dubbachuudhaaf jaarmiyaalee biraatu hin dubbisi jaarmiyaa hooggansuma keenya utuu nuyi aangoo irra bubbuluu barbaanne adda bilisummaa Oromoo akkasitiin dhoksinee mul'achuu barbaanna ta'eeti diriirii gochaa irra jecha hin danda'amu waggaa tokko waggaa lama bakka tadaraadaraa jirra waan tokkoomsu hundumaa Oromoo waan ifatti baasu hundumaa kan Oromoodha gumaa meeti kan deebi'an kabajaanis gumaachaniirusi namni baay'eenis itti dararameera wareegamni gurguddaan itti kaffalameera wareegama sana kabaja godhuun dirqamas gara fuuldura kaasuun hin barbaachisu asitti parpazii waltajjii kanaas waan hin taaneef iddoo isaatti mari'achuun hin danda'ama garuu waan sana seetil gochaa jirra waraanni adda bilisummaa Oromoo waan nurra addaddummaa kan
poolisii gaachana Oromiyaa taanee makamnadhanii kan fedhii qaban nama 746 naa'ii maallitti leenjisaa jirra. Leenjii poolisummaa isaanii xumuraa jiru yeroo dhiyootti eebbifamanii poolisii Oromiyaatti makamu. Ganaa kan jiru nuyi Oromoo ganaa kan jiru isin walitti dubbannee wal dhageenyee wal amanuu dandeenya. Waan garaagarummaa qabnu irratti immoo garaagarummaa keenya bulfannee waliin tarkaanfachuu dandeenya neeti kan amanu. Kanaaf sanas akkaataa waliigaltee keenyaatiin nuyi isaan simannee ofitti qabnee qabsoo Oromootiif ijoollee rakkina keessa turan gadadoo keessa turan gufuun isaan dhahaa ture rooba keessa deemaa turan sun safaringiin akkasii isaan hin barbaachisu. Isumayyuu eenyuun waraanuuf bosona kan jiru yeroo deebi'anis simannaa obbolummaa goonee fi leenjii barbaachisu goonee fi kan diinagdeen barbaachisu diinagdeetti goona. Kan immoo qaama nageenyaa ta'anii bobba'an qaama nageenyaa ta'anii akka bobba'an qophii ammamiiti kan goone. Olaan keenya Eertiraa turan galanii torban lamaan isaaniitti galoodhamee waadaan waan walii galame duraan hanqisiin guunneetti kan jirru ammas adeemsa kanaan wanti akka hooggansa siyaasaatti mari'annee sanaan olitti immoo kallattii abbootiin gadaa jaarsolii biyyaa kaaniin karaa nagaatiin rakkinicha hiikuudhaaf hojjetaa jirra waan ta'eef waan badaa yaaddoo keessa nama galchu miti. Oromoo hidhachiisuu jechuun jaarmiyaa siyaasaa hidhachiisuu jechuu miti. Dhugaan tokko immoo beekamu konfiyuuziniin jiraachuu hin qabu. Jaarmiyaan siyaasaa karaa nagaadhaan qabsaa'uu qaba. Jaarmiyaan siyaasaa immoo nayyamu laakan. Oromoon hidhachuu qaba sanarratti shakkii tokko hin qabu. Shakkii tokko hin qabu. Oromoon hidhachuu qaba. Akka saba itti of tikfatu hin beeknan. Sana jechuun Oromoon hiikkatu kan jedhuun wanti olalamee waliin makamee deemu fudhataman qabu wanta akkasii immoo. Jaarmiyaan siyaasaa wambariirra, xarapheezaarra, waraqata, iskiriiptoo, maayikii qabatee walafan. Isin nu ilaalaati jaj nu godha. Walfalmii keenyatti mukubaa. Siyaasni Oromoo sadarkaa kanatti Oromoon Oromoodhaan itti wal ajjeesu inni salfii galee jiru sun ammas deebi'ee iddoo kaleessaatti akka nuun deebisne of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Kanaaf dubbii qola irraa baasu Oromoon akka Oromootti hariiroo inni meeshaadhaa wajjiniin qabu hin beekama sana sirnaan seera qabeessa godhee eeyyamatti baafatee maal jedhee itti gargaaramaa jira sun itti fufaa jechuudha. Garuu immoo ofeekoon, abaa'oo tokkoomeen, abaa'oo qaama ce'umsaan, abaa'oo minaaminiin waraanan qabadhee gaafa Finfinnee dhufu karaa nagaa gaafa achi deebi'u immoo qabsoo hidhannoon gaggeessa kan jedhu immoo gonkumaan ta'u unacceptable no. International standard kamiiniyyuu hin ta'u jechuudha. Kan walitti isa biyyaa tokko qaban. Kanaaf humni hidhannoodhaan amma jiru sun sadarkaa sanitti sanaan ilaalamee achi keessatti akka itti naammatamu standardii idil addunyaa mataa isaa qaba. Yeroo humni goosnuu fi gatii kan Oromoo ta'eef wanta adda isa godhu hin jiru jechuudha. Kan Oromoo immoo adda kan isa godhu maa inni gumaacha isaan godhaniif immoo kontribiishinii isaaniitiif beekamtii kennanii kabajanii obbolummaadhaan qajeelummaadhaan laasan sana fuulii hin fudhannaa kan irrattis hojjetaa jirra. Gama keenyaan waan danqine tokkollee amma yoonaatti hin qabnu dogoggorootaa fi hanqinoota kanaan dura turanis sirreessinee deemaa kan jiru ta'uu isaa ilaaluun gaariidha. Waa hundaa olitti garuu akka Oromootti dirreen siyaasaatti taphatamuu Oromoodhaa fi siyaasni morkii immoo barbaachisaa hoo kan jedhu isin irratti dubbachuu dandeessu. Morkiin iddoo biraa jira. Oromiyaa keessatti miti kan wal falmamu. Oromiyaa keessatti miti kan siyaasa morkii caala siyaasa tumsaa ta'uu danda'utu irra jiraata jenneet amanna. Amanuu qofatu hin taane immoo isteeppii qabatamaa fudhanneera. Paartii siyaasaa gurguddaa lama wajjiniin walitti makamuudhaaf waliigaltee xumurree jira. Kan obbo Leencoo Lataafaatti wajjiniin waliigaltee mallatteessineerra Oromoo Democratic Front kan Jeneraal Haayiluu Faatii wajjiniinis mareennee fixnee iigoo isaa lafa kaa'ee jechuudha. Dheebuu dhuunfaa isaa lafa kaa'ee isin wajjiniin tumsee qabsoo kana ceesisuudhaaf an qophaa'aa dhoodhe balballa keenya qofatu hin taane maskootiin keenya illee banaadha kanaaf nuyi. Kanaafi Oromiyaa kee dhuunfaa paartii mataa isaanii qaban illee maal gooneera? Hooggansa siyaasaa Oromiyaatti jecharii gaarii argisiisneera. Aartiin keenya kan akkamittiin akka inni mul'isu hin beeku malee nama siyaasa mormii geggeessu siyaasa mormii keessa jiru qabsoo hidhannoo keessa ture deebi'ee amma kottu dhimma Oromoo dhimma ODP qofa hin taane siinis ilaallata waan ta'eef biiroo kana hoogganenne yaa'uun biiroo seensitiif ta'e kenninee hoogganaan jiru nan sobee hankan dhugaa miti kun. Kanaaf waan arganne kana appreciate godhuu Oromoon akka wal tumsu karaa argisiisu akka inni wal jabeessu karaa argisiisu fuulduratti akka inni ce'u karaa argisiisuun gaariidha. Kana bira darbee qilleensi faallaa keenya qilleensaa jiru kan inni sila kaasu qabsoon kun ganaa kichuurra jira. Reef biqiluu jalqabee jira. Iftiin nu arguu jalqabne kun kunuunsa baay'ee gaafata. Tumsa baay'ee gaafata. Wal hubannoo guddaa gaafata. Waa hunda hooggansi akka dabaabaayitti ba'ee dubbatu in eegina. Oromoon iddoo har'a ga'e caalaa bor ifa caalutti akka ba'u gochuudhaaf
halkanii guyyaa hojjetaati kan jirru. Kanaaf wal tumsinee wal gargaarree waliin harka wal qabannee fuulduratti ceenaa fuuldurri uummata Oromoo fuuldurri uummata Itoophiyaa akkasumas fuuldurri uummata Afrikaa falaasama ida'amuutiin falaasama sirna gadaa Oromootiin na himmoona mariin har'a qofa miti kan xumuramu boris iftaanis wal arginee simpooziyemii wal fakkaatu qopheessinee bornu odeensii taana takkeen faan immoo hin dhiyeessu Abrahaam faan muuxannoo isaan qaban oliin faan koomedii irratti waan jiru dhiyeessu bu'aa bayii qabsoo keessa turee fi ifaajii amma wanaa taasisan aarsaa kaffalan aartistii kabajamtuu Ilfinesh Qannoo faanuu dhiyeessu walirraa dhaggeeffachaa wal hubachaa walirraa barachaa tokko taanee biyya kana keessatti karaa jalqabneen kan jalqabne olittu wal hubannoo olaanaadhaan fuulduratti tarkaanfachuu dandeenya. Hangama kootiiniyoon kana jedhe nagaa waan obsaan na dhaggeeffataniif ulfaadhaa galatooma fayyaa ta'a. Keessatti gaafan ture sektara kana irratti qorannoo adda addaa gaggeessuutiin waan takkeen kaasa sana anis nan beekaa jechuudha. Qonnaatu hoogganaa, fiiziksiitu hoogganaa, biiroo aadaa fi tuurizimii dagatte jechuudha. Waggaa lamaan darbeetti gatee ani antiroopoolojistii ta'ee hoogganaa ta'eeffatu hin ta'in jijjiiramni. Kan ati 24 hour hojjechuu qabdu jettu ani of jajuu hin ta'in biiroo irratti ergan biiroo deemee ta'u giddu gala aadaa Oromoo irrattis dhimma aartii Oromoof dhimma aadaa Oromoo dhiisee guyyaa tokko ciisee hin beeku jechuudha. Dubbichi immoo akka duudatti akka itti dubbannutti salphaa miti jechuudha. Aanaarraa nama kaa'uuf godinarraa nama kaa'uuf biiroon roolii maal qabaa kan asirratti irratti qabsaa jiruuf kan irratti dubbachaa jiru waltajjii arganne hundumaa irratti kan irratti hojjechaa jiru ta'uu keenya. Sektarri kun nama dhimmi isaan ilaallatuun ogeessa isaa ta'u hoogganaa gubbaatee madakaatti hin sirraa'u taanaan kan har'a harka walitti rukunnee gaaffii wal gaafannee baane kun ammallee hojiirra oolu jechuudha. Kun ejjennoo biiroo keenyaati. Gara biraa otoo dhimma Oromoo hin beekne mulamu dhugaa dubbachuuf. Sektara kana keessatti gaafan hojjedhuan sila siidaa eebbisaa gaafateera obboleessi kun. Akka kootti aadaa Oromoo guddisuuf gatii ani kaffalaa jiru siidaa eebbisaa addunyaan ijaaraa jira. Aartii Oromoo guddisuuf hojiin hojjechaa jiru siidaa eebbisaa addunyaa fi warra peeperiin bilchaate yeroo adda addaatti mari'annee waa tokko akka Oromootti indaastirii aartii Oromoo gara dinagdeetti jijjiiruun assaayimentii keenyaa fi chaalenjii guddaa garuu immoo keessa baana jennee konfidensiitiin kan hojjechaa jiru ta'uusaa kaasuu barbaadeen. Gara biraa akka mootummaatti yeroo hunda dizaayiniinsaa ajjastii gochuutiin kana lafarra rafamuurraan kan ka'e dizaayinii koostii amma jiru faana addaatti gochuun dirqama waan ta'eef malee bara dhufutti baajeta argannee hojii isaan ji'a tokkoof wayii booddee jalqabsiisna walumaan jechuudha. Isa duwwaa miti baay'ee iddootti nyaanni aadaa qophaa'uu fi gurguramu gamoo gara biraa sadiidha kan jalqabsiisu. Iddootti hojiin wanta sinkaastan amma yeroonis deemeera waan ta'eef waan sinkaastan irratti fudhannee waan hojjennu ta'uu keenya ibsuu barbaadeeni galatooma. Laaqanni asumattidha. Laaqana waliin nyaannee adda baanaa jechuudha. Irratti mari'annee hojii manaa qoqqooddannee akka deemnuuf yaada keessa galee waltajjii qophaa'e.